Gar tokko jirramu adda adda yaadaani meeqamii wal barree wal garra keeysaani. Wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira nu garsiisi karaa inna allaha ashtaraa. Yaa kayaada namaa arku siif beekaadha natti si yaada koo ani wallaalaadha. Hunda si gubbaadha mootii durii arraa nu garsiisi karaa inna allaha ashtaraa. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد Yaa Rabbi yaa Allah ati siin qaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna allaha ashtaraa waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna allaha ashtaraa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدين الكرام، bakkuma jirtan maratti nagayni Rabbi isin waliin haa jiraatu. Kun kan daawwachaa jirtan OIT, Oromiyaa Islamic Television, yookaan televiziyoona musliimoota Oromiyaa kan magaalaa Lakkurraa isiniif deemu. Sagantaan tun sagantaa فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون tan jettu. Guyyaanis guyyaa alhadaati إن شاء الله تعالى. Qophiin teenya tan za'a 7 hanqa za'a 8 cinaa PM Standard Time amma jalqabdi. Yoo Rabbi fedhe nagayaan sa'a tanaas barakaa keessa numaa kaa'u. Bakkuma jirtan maratti isinis Rabbiin isin waliin haa jiraatu, warra irraa dhagee itti fayyadamu isin haa godhu. Duraan dursee إن شاء الله تعالى akkasumatti illee beeksisaa fi yaadachiisa sagantaa teenya OIT, Oromiyaa Islamic Television irratti deemtu kallattiidhaan isin beeksisuu barbaade. إن شاء الله sagantaan teenya tan guyyaa jimmataa tajaajila hawaasaa barnoota adda addaa tan za'a 7 hanqa za'a 8 deemtus, akkasumatti illee itti aansee guyyaa sabtiidha إن شاء الله تعالى sa'aa 11 hanga sa'aa 12 fi cinaa PM akka magaalaa USA kutaa Minnesota Standard Time AM ganama sa'aa waaree dura eegaltee hanqa sa'aa 12 cinaa tan deemtu sagantaa fataawaati. Akkasumatti illee tan guyyaa irraa fataawaadha turte eega eegallee ji'oota dheeraa turee jira. إن شاء الله تعالى sagantaan guyyaa irraa jijjiiramtee maqaanis itti moggaafamtee jirti, sagantaa barnoota adda addaati. إن شاء الله تعالى barnoota adda addaa jechuun asirratti fataawaa osoo hin ta'in barnaamija title topicaan dhufne إن شاء الله sagantaa akka hajjiidha, salaataa, akkaataa ilmaan itti guddisan, akkasumatti illee akkaataa quraan itti qaraan kan kana fakkaatu hunda إن شاء الله تعالى sa'aa makkanaa tana sa'aa 7 PM hanga sa'a 8 fi cinaatitti sheekan adda addaatii fi warra barnoota islaamaa qabu hunda amantii islaamaa laalchisee isiniif dhiyeessina إن شاء الله. Tana fakkaatti gaa. إن شاء الله warri nu hordofaa turtanis galatooma, akkasumatti illee warri subscribe gootanis miidiyaa keenya kana galatooma isinin jaa. Miidiyaa keenya irrattis sagantaa teenya schedule isiniif maxxansinaa. Websiteiin teenya Oromiyaa IT tv irra dhayxanii ilaaluus ni dandeessan. Akkasumatti illee sarara gama intarneetiidha, Facebookiidhaanis Oromiyaa Islamic Television dhayxanii subscribe godhuu fi daawwachuu fi akkasumatti illee gaafii keessan kallattiidhaan erguus ni dandeessanii. Wal faanaa fi wal duubaan isiniif deebisnaa. جزاكم الله خير الجزاء. إن شاء الله kana fe isiniif itti daana. Sheekh, السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله, baraga Rabbiin isin deebise gaarraas. حياك الله وبياك، بارك الله فيك. Fayyaadhaan, nagayaan, aafiyaan Rabbiin wal nu deebisuun ni'imaa Rabbiiti. الحمد لله، الحمد لله، نحمد الله سبحانه وتعالى. Rabbii keenya galanni itti haa jiraatu. Baanee nagaan gallee, aduun nu dhiitee, guyyaa nagaan oollee jechuun kun waan nicmaa argamuu miti beek. Sahih. من كان معافى في جسمه jee gartee namni qaamaan nagaha qabu, ka biyya keessa jiru nagaha qabu, waan guyyaa takka nyaatee oolu ka qabu, akkuma waan duniyaan tun biratti fe'attee ta'e. Saba nagaa guddaa keessarra, الحمد لله, baga walitti deebinee, baga wal agarree. جزاكم الله خير الجزاء. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها أبدا. Ni'imaa Rabbii tana himmanii fixan lakkaawanii waan namni sii godhe lakkooyteen fixaa. Insha Allahu ta'ala warra Rabbiin ni'imaa fayyaa fi aafiyaa nu kanneen nagayaan amantii Islaamaa irratti du'e akkasitti rakkaamu Rabbiin haa godhu. Sheekha, gaa sagantaan tunis insha Allah sagantaa فاسألوا أهل الذكر sa'a takkaa fi cinaaf tan deemtu insha Allah arrarra jalqabne, insha Allah sagantaa biraatti jijjiirree jirra insha Allahu ta'ala. Isinilleen waan asiin dura dalaytaniif Rabbiin jannatul furdoosiin itti isiniif haa katabu, sawaaballee akkasumattillee warra ilmi sadaqatul jaariyaa keessa jirti tuni warra akkasitti lakkaa'amtuuf irraa isiniif haa godhu. Amiin. Insha Allah gama gaafii dabarra gaa insha Allah ta'ala bilbilaas eegaatuma insha Allah. Daawwattoota keenya, bilbilli akkuma jalatti agartanitti 612 444 32 56 bilbiltanii kallattiidhaan sheekh keenya Sheekh Abdulhamid Dooyyootiif dhiyeessuu ni dandeessan. Akkasumatti illee gama sarara kallattiidhaan sarara Oromiyaa Islamic Television Facebook irraan barreessitanii sirriidhatti dhiifama wajjin akka nu dubbifamutti dhiyeessuu ni dandeessan. وجزاكم الله. Gama gaafii torbaan dabree achi deemna sheekh insha Allah. Gaafiin akkana jaa: obboleettii teenyarraa Saamiyaa Minisootaarraa bilbiltee torbaan dabree والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته jetti. السلام ورحمة الله وبركاته. Yeroo dubartiin dhukkubsattee kilinika geessinu doktora bira, dhiirri yoo ishii iddoo akka laagaa dhukkubsattee nafa keessa laaluun san akkamii yoo namni dhiiraa itti gaafii lama wal faana barreessite insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فجزاه الله عنا خير الجزاء، وعبد ربه حتى أتاه اليقين. أما بعد، dubbii agartee insha Allahu gaafii teennata agartee torbaanii ta walit deebine fayyaan akkuma reef jennetti shukrii Rabbitti haa jiraatu. Gaafii obboleettiin teenna gaafattee, namni takka dubartiin takka agartee dhukkubsattee mana yaalaa dhayxee doktora agartee isii barbaachisu yookiin doktora laaluun barbaachisutti yoo dhayxee, doktorri isii laaluu qabu akka shari'aatitti yoo jiraate doktora dubartiiti. Doktora dubartiitu isii laaluu qaba. Yoo doktorri dubartii hin jiraanne, doktora dubartiitu isii ilaaluu qaba. Muslimallee yoo ta'e, muslimallee ta'uu baate, doktora dubartii isii ilaaluu qaba. Yoo sun hin jirre, doktorrummaan ta'e dararaa waan ta'eef, dhukkuba waan ta'eef jecha, eegasii doktora islaamaan argannetti doktorrummaan fedhe sunuyyuu laaluun hin danda'ama jecha. Agartee gama fayyaatiin waan agartee wanni kun dhiyaateef, eegasii dhayxee yaala argachuun yookiin laalcha godhuufiin faasii godhuun agartee homaa dhorgaan ittiin jiru jecha, agartee hin baqaaf. Ammoo yoo fakkeenyaaf doktorri dhiiraa muslimni jiraate, doktorri argitee ta musliman ta'in, ta kiristaanaa, ta dubartii yoo jiraatte, ta dubartii sun laalutu irra afdala. Namichi muslimaa ka doktora muslimaa ka dhiiraa isii laalurra, namni agartee muslima dubartiin sun ta islaaman ta'in isii san laalutu irra afdala, agartee isitu caala jecha. Agartee لأنه dubartiin ajnabiyyummaan qabdu, dhiirri ajnabiyyummaa waan qabduuf jecha. Kanaaf bakka uzriin jirutti eegaa agartee doktorri islaamaa ka isii ilaalu dhabame, akkasumaan agartee doktorri dubartii ka isii ilaalu eega dhabame, akkasumattiin gara agartee itti aanutti dabrite, doktorri eegasii duuba ka agartee dhiiraa sunis laaluun homaan qabu jedhanu lamaayin bakka kana keessatti. والله أعلم والعلم عند الله سبحانه وتعالى. جزاكم الله شيخنا, galatoomii. Gaafii itti aansitee obboleetuma teenya gaafate itti aansee, yeroo mana kireeffannu maallaqa deposit goonu san, yoo nuti mana san yeroo mana sanii baanu maallaqa xiqqoo kan maallaqa guddaa ta'eeti maallaqni kun keeysanii jedhee nuuf deebisanii keeti takkaan nu jedhanii deebisanii, waan kun ribaa hin ta'uu akkamii jetti. Namni ka deposit yoo lafa kaa'u, biyya kana keessa namni martuu mana kiraa keessa jiraata. Horii horsiisanii akka nama businessaatitti, akka nama agartee horii dhala itti sii godhanii, horiin kan kee ka gaafatu nu kennitee sun sii horee sii deebi'e jedhanii ka deebisan ani dhagarreellee. Biyya yoo namni akkasi arge hin beeku. Haga an fi ani beekutti horii kan keessa mana damage goote jedhanii gizee garii kasi gaafatantu jira. Waan akkanaa balleessitee ta'anii bill achi jirtu san dhiisanii, yeroo garii ammoo bill achi jirtuuf san fudhatan horii ati si kennite kan. Yoo ammoo haalli sun mijaa'ee fi horiin sun agartee ka ati kenniteen alatti horii san kasii deebisan taate, هذا ربا. كل منفعة كل يعني wanni asiin agartee irra dabalamee dhufe kun horii ribaati, horii dhalaati. Horii san fudhachuu hin qabdu. Horii mataa isii san agartee kam achi keette san deeffachuu qabdi yoo ka deebisaniif taate. Yoo sun hin jiraanne, bizinesaaf ittiin kennine, tijaaraaf ittiin kennine, wanna kana qabdii itti goote, qabdii kullu qardi kullu gartee liqaa qabdii achi keette. Duuba qabdii kana wanni keetteef yoo mana kana waa badan akkana si goon si sirraa fudhanna, horii kana sirraa fudhanna, security deposit jedhaniitiin namarraa fuudhan, hin beeytarree kana. Gariin tirfisuttuu godhanii. Inumaayyuu horii hagana balleessiteertaa kafali jedhanii kasit deebisanillee ni jira. Yoo ammoo horii san achiin hambifatanillee, ahla wasahla, numaatu hin jirani, waan gootuun qabdu haa dhiiftu. Yoo ammoo horii san ka deebisaniif taate, akkam isiin jette kanatti, horima isii kama gaafa achi keettee sanaa fudhattu, haqa isii sana gartee لا تظلمون ولا تظلمون. Rabbiin سبحانه وتعالى لا تظلمون ولا تظلمون. Namallee miidhina, ofiillee miidhamina. Gartee horii namaa fudhachuun, namarraa horii walii qabdanii dhalaan gurachuun, akka gartee inni dhalaa irra dubbatamte hin ta'u jecha. Yoo ammoo tu argite atillee lafaa kaateetiin irra dabalattee horii namaa namarraa hin guuratin, ka fudhatus ka nyaatus Rabbiin waan dhorgee jiruuf hin ta'u jecha. Gartee horiin sun wanni inni tirfii fiddee argitee isiin irraa fudhattuuf hoyitu hin jirtu, horii mataa achi keettee sanaa fudhattu. والله أعلم. جزاكم الله خير الجزاء. Gaafii xawiila kuni ka torbaan kute sa'aan nurra dhumte san, insha Allah waa'ee haadha jarsa, abbaa manaatiif haadha manaati ilaalchisa. Abdi Hussein, Abdi Hussein Texas irraa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته jaa nin dubbisa insha Allah. السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا jennaan. Maasha Allah. Namaatu suuraa jaartii tiyyaa Feesbuukii irra kaayyatee arkeetiin gaafadhee jee, lakki anaa fi isiin tun waggaa 7 dura wal beeynaa, ati eeysaa dhuftee arra na gaafattanaan jee. Lakki jaartiin tiyya jaartiin tiyya yoo asiin dura beekuu baatte ammarraa eegalii beekiin je'eeni jee. Lakki ani umrii tiyya ammaan booda isiin waliin jiraachuu barbaada, lubbuu tiyya caalaan jaaladhaanaan jee jee. لا حول ولا قوة. Subhaanallah, xawiila gaayii je'ee. Amma jechuun wal jechuun gaa ji'a kana wal fuudhuuf deema, amma jechuun wal fuudhuufuu deemanii eega namtichi kun akka shari'aa islaamaatti summarize godheeti waan kana hima. Yaani amma inni anquma ani wal akka inni irraa fudhate kana jaartii tiyya akkana dirqina jalaa fudhate, anis irraa fudhachuun qabaa je'eetiin seenee fi guyyaa aruuza isaanii saniin eegaa jira. Isin itti heerumuuf deemti? Ee. Isatti moo? Naam. Jaarsa duraa kana dhiiftee sanii heerumuuf deemti? Akkas obboleessaa fi abbatti illee himee jennaan, obboleessi fadhii isiitii waan isiin feete godhuuf godhiif naan Mirga. Jee ee, akkasumatti illee abbatti himee jennaan jechaadha. Ee, kana harkeetiin jee boodarra deebi'ee namni kun humnaan jaartii tiyya na jalaa baase, anillee osootiin jiruu humnaan fudhachuu hin danda'u, anaa fi inni waliin addunyaa tanarra hin jiraannu je'eetiin guyyaa isaan itti waliin fuudhan san eegaa jira. Wanni kun shari'atti akkamii jedha. Akkam godhuu gaafsan eegee? والله يعلم. والله أعلم, that's secret. Yaa. Dubbiin dhoysa sun. Akkanatti hin eegaa jira. سبحان الله، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. دوبا dubartiin Rabbi amante, dubartiin agartee guyyaa akhiraatti amante, dubartiin agartee qiyaamaan isii afoo jirtu, fotoo ofii fuutee feesbuukii kaafachuunu أولا لا يجوز، أنها يسبب الفتنة. Fotoo san fuutee akkasittiin feesbuukbaa kaattee feesbuukii gubbaachirraa namni laalaa ما شاء الله jedhaa itti barreessaa, agartee mee wannoo kana agartee komantii kana agartee itti kennaa jedhaa. Amma nama Quraana qara'uu fi bara amma ما شاء الله hin diqqaata bara warra mu'minaa biratti malee, walaakin takka qullaa baatee muuziqanyaa taatee yoo isiin agartee asii waan gitaarii kanaan lafa dhiit, ما شاء الله ما شاء الله faa itti katabanii bara. Sila ما شاء الله waan ija'aniin waan Rabbiin fedhe. Silaa ما شاء الله waan qalbiin namaa jaalattuun jedhan, waan bareedduun jedhan. Kanaafi wanni feesbuukii kun fitnaan isaallee guddama akkuma khayriin isaa jirtutti. Duuba walumaa galatti dubartiin Rabbi amante feesbuukii gubbatti fotoo ofii baasuun hin barbaachisu, haraam. أولا هذا لا يجوز. ربي سبحانه وتعالى dubartii mu'minaa yoo khaxabu yoo dubbatu, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن, huccuu isaanii gadaa buusan jee malee feesbuukii gubbaa ofaa kahan hin jenne Rabbi mu'mintoota. ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن, akka mul'ifne bareeduma isaanii abbaa manaatiif malee jaa Rabbi, أو لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن. Ayanni suuraa Nuurii kun dhuma akkasittiin ayaa dheeratu bakka kanatti dubbatame jecha. Kanaaf أولا dubartiin mu'minaa ta Rabbi amante suuraa isii fuutee eegasii feesbuukii gubbaa kaachuun لا يجوز takka. Kuni asitti namaatu jaartuma namaa fuudhee feesbuukii isaarra kaayyate. Akkanumaan Jaartii badhe maa namaa. fuudhee ta isiin quban Asillee qabdu. Isillee dubbisee nikaa kiyya kulliidhaan if godhinaan jettee sinniiquu qaadirrattiin sii kajeenitiin didee akkana isa wajjin guyyaa wal fuudhan gaa, والله أعلم, aruuzaaf maali ringi hamartiillee bitee fi jechuun. Achirra kaayee jira Facebook irraa kanumaan eegaa jira. Kun Facebookiin kun kama lolaa ta'aa dhugaa ta'a dubbiin kun. Intalli sun quba qabdi. Quba qabdi, itti himee akkas jaa, inni isii dubbisee jechuun na hiikinaan jette. Na hiiknaan jette. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Ta walumaa galatti kana dubartiin akkas godhuun hin ta'u jennee jirra. Yoo keezii kanatti as deebine, keeziin dubartiin tun argitee fasoo kan kee namatu biraa qaba, ani waggaa 7f wal beeyna, akkana naan jedhe namichi kun jedhee yoo inni itti himu, isiin illee eega kana barbaadde na hiiki yoo ka jettuun taate, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akka jedhe: idha ayyumaa imra'atin, jaarti mataate haa taatu, dubarti mataate haa taatu, xalabati xalaaqa, kana gadhiisii barbaadde, kana gadhiisi na jaarsaan jette, min ghayri maa ba'sa bih, osoo hamtuun takka itti hin jirre, hamtuun shari'aaf barbaachiftu na xalaaqii kana shari'aan isii dirqitu osoo hin jirre lafaa kaatee jette, faljannatu haraamun alayha, jannanni Rabbii sirratti haraama jedhe Rasuulli alayhi salaatu wasalam. Hafuura jannataan argitu jedhe, maa hattaa walaw qaamat kulla illee, halkan guutuu osoo dhaabataa bulte, li'annahaa caasiyaa lillahi azza wa jal, amrii Rabbii diddee jirti jecha. Kanaaf dubartiin akkana Rabbi amante xalaaqa barbaaduun, akkanumaan lafaa kaatee na xalaaqi, ganna dhiisi jechuun yookiin kun dhiisi godha jechuun hin barbaachisu. Kuni martuu tartiiba isaa qabatee yoo deeme barbaachisa. Xalaaqni maal irraa dhufa? Wanni inni irraa dhufu maali? Egasii hoo kulli yeroon itti nuuf gootu yoomi? Ahkaama shari'aa deebi'anii bakka agartee ulamaa irraa waa gaafatanii argatanitti yoo deeman irra gaarii. Warri mu'minaa, warri Rabbitti amanee egasii guyyaa akhiraatti amane, karaa kana deemuutu isaaniif barbaachisa malee ufumaan agartee dizaayira isaaniitiin socho'uun khasaaraa guddaa keessa isaan galcha. Walii galatti jaartima agartee naashizaa taate tana, obboleessa kiyya kana wanni anna sihaa godhu, jaartii argitee nashizaa taate, fotoo ofisii fuutee agartee nama biraa bira kaayattee, ani isa dhiisuu hin danda'u, gasi dhiisa malee jettuun tan, wanni inni isiin dhiisu an jedhee jala fiiguufuu maali inni? Haadhaa majnuun wala caaqil. Namni kun nama aqlii qabu jedhanii immoo, haadhihi almar'a la'nataha almalaa'ika, jaartii Rabbiin agartee isii abaaree, malaa'ikaan Rabbii isii abaartee, abaarsi Rabbii itti jiru, wanni inni faana fiigee itti rarra'uuf maali? Li'annahaa laysat afiifa, li'annahaa laysat xaahira, li'annahaa laysa lahaa sharaf wa qiima. Bakka kanattiin sharafa hin qabdu isiin. Sharafa fixatteerti, kabajaa fixatteerti, ulfinna fixatteerti. Jaartiin gaafa abbaa manaa dhiifteetiniin ala keessa olii gadi lallaaltee jette agartee sharafa hin qabdu, kabajaa hin qabdu, ulfinna hin qabdu. Kanaafuu inni wanni isii malee nan danda'an jedhuuf maali inni? Ee, amma inni ballama itti seene akkana aruuza isaaniitiin eegaa jira. Aruuza isaanii eegan. Mannaa dhaamtanii jaa asirratti. Wanni sii dhaamnu, jaartiin suni siin taatu, dura agartee Rabbiin diddee jirti, akkas godhuun isii sun khaxa'a. Rabbitti haa deebitee, tawbaa deebitee, waan balleessite irraa Rabbitti haa deebitu isiin illee jennaani. Akkasuma isaanillee wanni jennuun, yoo jaartiin tun siin ta'in ofirraa gadhiisi, siin taatu. Akka amma deemtu kanatti fotoo nama biraa qabaata, ani agartee isan dhiisu si gadhiisa jedhaanii itti dubbataa, jaarsaa kabajaa fixachuun hormata waan hin qabneef jecha, ati isiin deemtee heerumtee hoo, shayxaanatti heerumtee hoo, ibliisitti heerumtee hoo, abbaa feetetti heerumtee hoo, waan saniituun dubbatini. Intaluma mu'minaa ta Rabbitti amante, ta Rabbi sodaattu, ta Rabbiin beektu, ta si tole jettu, ta ati waliin jiraattu soqadhuutuma ta biraa fuudhi malee, waan sanillee balleessa jettee, waan sanillee akkana godha agartee guyyaa akkasii eegee gaafa isaa wal fuudhanitti balaa itti buusa jettee hin deemini. Balaa itti buusu, Rabbuu balaa itti buusuuf deema. Kanaafuu ati wama biraa du'aa'ii kadhadhu, Rabbi qabrii tan ta'e haa qabbaneessu, akka sabrii Rabbi kenneef. Beekta, yoo jaartii jaalate fa'a maraatulleen hin mala, akka maraan ergitee du'aa'ii godhatee eegas jaartii biraa Rabbi akkanaa buuse dhee. Musiibaa tana keessatti "Allahumma ajirnii fi musiibati" jechuun mas musiiba kunillee. Jaartiin ati qabdu taati jaalattu haati agartee ati si biraa deemtee jaarsa biraa jaaladhe, nama biraa jaaladhe siin jette, fitna. Duuba agartee wanni godhuun barbaachisu, inni wanni godhu Rabbitti as deebi'ee Rabbitti kadhatee, Rabbi waan san caalu bakka si haa buusu jennee nasihaa isaa goona, waan san faana deemtee of hin jeeqinii jechuu ni barbaadna. Ka bultii namaa kana godhoon dhiirateen Namni bultii nama nama Rasuulli akka jedhe gartee, namni niitii obboleessa isaa isarratti balleesse jedhe. Isarra balleesse jechuun akka isiin isa gantu taasise, mana san seenee ka diige, nama san agartee abaarsi Rabbiitiif janni Rabbi isarratti haraama. Sunillee yoo mu'mina ta'e badiin isaa badii gudda, yoo nama mu'mina, nama muslimaa wayii ka ta'u taate, yookiin yoo nama muslimaa hin taane innuu qooda hin qabu, wanni dubbatanillee baay'ee hin jirtu. Kanaafuu warri mu'mintoota lakkaamaa faamilii namaa nama jalaa hin tuqina, ijoollee dubartii nama eegasi agartee abbaa abbaa manaatiif isii waliin dhabsiisina. Rabbi sodaadha. Warri Feesbuukii gubbaa teettanii fotoo namaa fuutanii, gisee garii kama abbaan quba hin qabne fuudhanii irratti darbanii, wanni sun musiibaa guddaa taate, abbaa fi haadha manaa addaan kabaaftu hedduu jira. Wanni akkasii sanillee eeggadha. Yoo wanni sun kijibaaf namni ka godhu taate, kijibaaf jedhaati hubadhaati, isin nagaa keessaniin jiraadha, waliin jiraadha. Yoo ammoo dubbii san beeytanii, akka amma dubbii jaartiin dubbatteetiniin kanaafi jettee himte kana yoo ka ta'u taate, kun azalaa jechuudha, hin baqqa'u jecha. Wallahu a'lam. Jazakumullah sheekha, ifa bahaadha, gaafii quubsaadha. Takka illee. Galatooma, wallah nama hunda Rabbi haa qajeelchu. Numaraa Rabbi haa qajeelchu. Amiin, Allahumma amiin. Gaafiin biraa ta obboleettii teenya bilbilaan gaafattee, Na'imaa Muhammad, gaafii sadiin qabaa. Namni tokko harka mirgaatiin nyaachuun akkasumatti illee harka mirgaatiin dhuguun kun halaali moo haraamii? Oh. Harka mirgaatiin nyaachuun takkaa'uu harka mirgaatiin dhuguun halaala moo haraama? Naam. Awwalan, harka mirgaatiin nyaachuun haraama. Harka, astaghfirullah Harka alazim. bitaatiin. Harka bitaatiin nyaachuun haraama. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كل بيمينك. يا قل غلام. يا غلام، عندما علم النبي صلى الله عليه وسلم الصبي: يا غلام، سم الله، كل بيمينك، كل مما يليك، gara keetiin nyaadhu, maqaa rabbii dhayi, harka mirgaatiin nyaadhu jedhee tajaajila rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Harka mirgaatiin nyaatan yeroo cufayyuu. Harka bitaatiin nyaachuun لا تأكل بشمالك فإن الشيطان يأكل بشماله. Shayxaanni bitaan nyaata, warri kibrii qabu kulliin bitaan nyaata. Kanaafuu hojii shayxaana bitaan nyaachuun hin ta'u jeche, bitaan dhuguun hin ta'u. Gaafa tokko namni tokko rasuula biratti alayhi salaatu wasalaam bitaan nyaate. Bitaan nyaatee rasuulli waan jedhaniin, "Harka mirgaatiin nyaadhuu," jedhanii itti himan. ما لا أستطيع jedhe, hin danda'u harka mirgaatiin nyaachuu jedhe. Agartee, harki mirgaa kun waan inni ta'an hin beeku, harka bitaa kanaan dhuga, harka bitaa kanaan nyaata. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما استطعت, hin danda'in jedhin, harka kan keessirratti halaam shoftu lamuu harka kan kee ol hin deebiin jedhani. فما رفعها إلى فيه بعد ذلك. Harka mirgaa tana lamuu harka isaa ol hin fuune, harka isaa laam shoftee haftee, harka bitaattu harka isaa ta'e, abaarsa rabbiitu itti jira jecha. Kanaaf harka bitaatiin nyaachuun, harka bitaatiin dhuguun لا يجوز, hin baqqa'u, لأن shari'aan irraa dhoorgite. Harka mirgaatiin nyaadhaan rasuulita halaala haraama wanni jedhu hin jiru iyyuu. Harka bitaatiin nyaachuun haraama, harka mirgaatiin nyaachuun ammoo waan shari'aan itti si ajajje, waan shari'aan itti nu ajajje jecha. Kanaafuu bitaan akka hin nyaanne jechuu nasihaa isaanii godhuu barbaanna jecha, warra gaafii akkasii gaafatu. بارك الله فيكم. جزاكم الله sheekha. Gaafiin biraatilleen akkasumatti akka jiru, rabbiin dhiiraanii dura hijaaba uffadhaa jee moo dubartiidhaanii dura je'ee uffadhaa gujoo kana? Dubartiin dhiiraan hijaaba uffadhaa ayaanni qur'aanaa ayaata eegasii dubartiin ayaata agartee dhiiraa dhiiraan dura duraa duuba ka jedhullee hin jiru. Dubartii rabbiin hijaaba itti ajaje. Hijaabni eegasii satri, satrii kanatu dubartiin tun agartee محل النظر, bakka ijji namaa laaltu, bakka agartee qalbiin namaa itti agartee, سبحان الله, يعني فطرة غريزة rabbiin nama keessatti uume, bareedumni kun ala gabbahuun kun agartee gaarii miti. Kanaaf dubartii rabbiin akka sattarattu: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين. يدنين عليه. ونساء المؤمنين جئ ملئ ورجال المؤمنين جن آيان. فاسألوهن من وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Dubartii mu'mintoota agartee أم المؤمنين, dubartii rasuulaa yoo gaafatan hijaaba duwwaa waa gaafadhaan agartee achi baataniitiin qullaa itti achi hin bahina, warra agartee ittiin seeninaa jecha, agartee halwaa keessatti bakka addaati. Walumaa galatti dhiiraan hijaaba uffadhu ayaanni jette hin jirtu. Ayata qur'aanaatiif hadiisni illee awraa sattarachuu waajiba, walaakin hijaaba akka dubartiin uffattu uffadhu wanni jedheen hin jiru. Dubartiin uffadhu jedheen rabbiin سبحانه وتعالى. Maalii fi gabroonni illee qullaa deemsi zamana durii. Wayta rabbiin mu'mina nabiyyiin jedhe: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. أما اللي agartee laal santu agartee irra dhiyoo beekamutti gabramoo bilisa dubartiin tun jedhanii wanni addaan beekaniin uffata isiitiin addaan beekan. فلا يؤذين. Ammallee akka namni isiin rakkifneef, dubartii wayita isiin qullaa deemtee yoo argan ima tuttuqan, waa itti agartee qaayisuu fedhan. Wayitii ammoo dubartiin sattarattee mastuuraa taatee akkasittiin isiin deemtu namni hin sodaata, kabajaa eegaa fi nam tokkollee uggee waan jedhuun jecha. Gizee kaan ammoo warra waa kallafu kayyaan beekame agartee waa tuttuqu argitee waa qaayisu kanniintu agartee akka isaan hin tuttuqneefi فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Duuba agartee rabbiin سبحانه وتعالى Dhiiraanillee akkasumatti ija qaqqabadhaa dhalaan. وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Mu'mintootaan jedhi jedhe rabbiin, agartee ija keessan qaqqabadhaa jedhiin jedhe mu'mintoota dhiira. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. Akkasitti ayanni sun guutuun ayanni haaf Haafaayyuu miti, peejii tokko guutuu waan dhiyaatu waan kanarraa dubbata ayaanni sun jecha gartee laa mahalla fi haza sharhii godhuu bakka kanatti yeroon kun nun ga'e ture. Yoo mawdu'uma akkasii irraa akka amma jettan sagantaan jiraatee mawdu'uma kanarraa akkasittiin haasa'an malee, uffata muslimaa, uffata dubartii muslimaa uffattu jedhan, sharxii isaa jedhanii akkasitti yoo irraa haasa'an malee, sharhii amma ayata kanaa tafsiira guutu jechuu kiyya, peejii tokko fassaruu waan xiqqaa miti. Walumaa galatti dhiiraan Rabbi ija qaqqabadhu jedhe, mu'mintoota dubartiitti qaqqabadhaa jedhe walirra. Maaliif sababni ija qaqqabadhaan kun maaliif dhufe beeyta? Li'anna summi taskee saham jedhaniin kan ijji kun sahama bar, xiyyaa bar. Ija. Xiyyas maalaaleetuma gartee Rasuulli alayhi salaatu dubartii takka wayita isiin hijaaba hin qabne yoo isiin achiin as deebite inni tuqbil wa tudbiru shayxaan jedhe. Shayxaanni irra taa'ee gartee gara maraan sitti bareechisee fitnaa keessa akka buutu si godha. Gara gartee li'anna ijaan laaluun as ija ijaan laaluu kanatu dura ijaan laaltu malee waan san hin argitu. Eega argite hoo eegasii bahsii goota, search goota. Gartee dubartiin maasha Allah akkana jirti, maasha Allah, yaani sun hin jiraame agartee akkaataan Process kun. Horsus yoo achi deebitellee duuba kanaan agartee akkuma duuba isiin deemtu kana irratti illee kanatu jira. Kanaaf Rabbiin waan kana mara dhoorguufi akka agartee wannoon tun hin banne kana mara wanni Rabbi irraa dhoorgu akkuma zinaan hin argamneef, waan kana keessatti akka qulqullinni argamuuf, akka sharafni namaa argamuuf, akka agartee ilmaan namaatu nasliin zariin ilma namaatu agartee akka eegamtuuf. Yoo kana eegame, yoo agartee wanni adda addaa walitti duudde fi ilmi kun ilaala agartee ilmi kun xahaaraan qabu jecha agartee qulqullina hin qabu. Kanaafiin shari'aan hijaabatti ajajjee dubartii Rabbiin hijaabatti ajajee jira. Eegasii dhiira Rabbiin hijaaba godhadhu hin jenneeni, ija qaqqabadhu jedhee kanatti ajaje Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ijji tun zina gooti jedha Rasuulli alayhi salaatu. Iji zinaa gooti, harki zinaa godha, miilli zinaa godha, Kana wanni hunda. marti zinaa godha. Fayyusaddiqul farju kan Allah. Kunniin process godhaaf, processing ijji laalchaan tak qalbiilleen desire godha, qalbiin Bilbila seena inshallah. Jazaakum. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Inshallah obboleessa islaamaa dhiyaadhu inshallah. OIT dawwaluu keetiif jazakumullah khayr jazaa. Sheekh keenya hojii jirra, bakka irraa bilbiltee fi maqaa keetiif gaafii dhiyeessin dhagaya inshallah. أيوة إن شاء الله. Gaafiin kun ka torbeetii moo deebiin isin deebisaa jirtan sagaleessaati? Hundin waluma keessa jira, hundinuu ka torbaan dabreetii fi kakaleetii fi akkasumatti hundinuu inshallah tartiibaan deebisaa jirra. Ayyee, inshallah. Lammaffaa taate. Naam. Lammaffaa immoo sa'aatiin kun achi isiniif guyyaadha natti fakkaatee asii nu biraa hedduu hedduu halkani. Eessarraa bilbilte? Garuu Abdii Sa'idiin jedhama, London malee. London irraa bilbilte, maasha Allah. Asii yeroo ishaa'ii booda asii za'a 7 fi cinaa PM dha inshallah. Asii beeytanii isin eegu jiraadde jiraadde halkan qixxeedha, halkan qixxeedha, halkan. Maasha Allah, Rabbiin sawaaba itti siyaa katabu inshallah, itti siyaa katabu sawaaba inshallah. Inshallah, uma rakkoon qabuuti. Gaafii nan qabu, fakkeenyaaf afaan hin beeku, yoo masjiida tokko seenee afaan biraatiin daawaa ka godhan taate wanta isaan irratti daawaa godhan sun naaf hin galle ta'a. Fakkeenyaaf aamin jechuu qaba moo usee taa'uu qaba moo akkami? Garuu wantichi ifa naaf hin ta'u, akkami? Ayyee, inshallah, waadiya sheekni dhagaya siif deebisa inshallah. Gaafii biraan qabdaa? Ayyee, ammaaf kanuma, inshallah isinii deebisa. Ayyee, jazakallah, galatoom inshallah. Inshallah, wayya. Ayyee, salaamu alaikum. Inshallah sheekha, boqonnaa fudhanneetti deebina inshallah. Hayyee. Daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Islamic Television, insha Allahu ta'ala qophii keenya warri hordofaa jirtan hundinuu galatooma. Akkasumatti sarara nu wajjin tura, warri bilbilaa jirtanis insha Allah gaafii keessan isiniif deebisna. Boqonnaa waa xiqqoon booda walitti deebinaati, turtii gaarii, wassalaamu Rabbiin alaikum. bu'aa kannu obbolummaa diinii, assalaamu alaikum, qilleensumarraani gar tokko jirramu adda adda yaadaanii meeqamii wal barree wal garra keeysaanii wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira nu garsiisi karaa inna Allaha ashtaraa yaa qayaada namaa arku siif beekaadha natti si yaada koo ani wallaalaadha hunda si gubbaadha mootii durii arraa nu garsiisi karaa inna Allaha ashtaraa. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati siin qaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtaraa waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtaraa Rabbin uhaa qannu obbolummaa diini. Assalaamu alaykum. Qilleensumarraani gar tokko jirramu adda adda yaadaani meeqamii wal barree wal garra keeysaani wanni hin ja'u kuni. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota Oromiyaa Islaamii Television, baga Rabbiin walitti nu deebise. Inshaallah boqonnaa bishaanii waa tokko afura fudhannee deebine inshaallah. Assalaamu alaikum. Bilbilaa seene inshaallah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhiyaadhu obboleessa Islaamaa, inshaallah bakka irraa bilbiltee fi maqaa keetii inshaallah gaafii qabdu sheekaaf. Okay, إن شاء الله عبد الله جدان jedhamu bakka irraa bilbile. Sautiin hin dhageemu qacellotti. Bakki ani irraa bilbile Kuweetiidha. Naam, naam, Kuweet. Ayyee, naam. Biyya yeroo jirru salaata miila waliin maxxansanii salaatanii. Naam, biyya yeroo jiru miila waliin maxxansanii salaatanii. Asitti kan ammoo biyya Arabaa keessatti addaan fagaatanii xixiqqoo laga gaa'ela bakka tokko danda'e. Addaan fidaniitiin salaatanii. Waanni kun akkamii shari'aa keessatti? Ee. Ayyee, inshaallah sheeyni siif deebisa. Gaafii biraa ni qabdaa? Gaafii biraan qabu boqqata. Ayyee, baarakallah, jasaakallah, galatoon bilbiluu keetiif. Inshaallah nagee Rabbii wajji keessa ture. Okay, wajjin inshallah. Ayyee, salaamu alaikum. Sheekha, gaafii kan sadaffaa sana jira. Obboleettii keenya Na'imaa sanirraa gubaane haa bilbila kana deebisan inshaallah. Gaafiin sadaffaa firija garii irtee firija biyya tana gisee namni du'e keessa nama kaayan osoo nama hin awwaalle dura keessa kaayane, waan kun yoo nama sadiifaa ta'e akka dubartii ajnabiyyii ta'e, waan kun mee akkamii akka shari'aa Islaamaatitti akkam godhanii namni kun eega du'e ajnabiyyummaa irraa bahe moo hin baane jetti. Galatooma, waan gaarii jirtanii. Galatoomtu isinis, baarakallahu fiiha. Gaafii kanatti deebina bilbilaa Ayyee. seenama. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. Inshallah obboleessa Islaamaa dhiyaadhu inshallah bakka irraa bilbiltee fi maqaa keetii fi gaafii keetii wajji inshallah. Ayee, kanan bilbile asuma USA irraa. Naam. Gaafiin qabu xiqqoo yeroo soomanaa keessa jechuudha. Erga soomanni zakaa jirani. Zakaa kana akka xiqqoo akka biyya kanaatti akka maaltu kaffalama? Xiqqoo yeroo dhiyoo keessa inni seenutti ulfaate gaafii guddaa. Maaltu kafalamaa zakaa? Zakaatul fitr. Zakaatul fitri, zakaat horii hada wantaati jirgi yeroo soomanaa zakaatul fitri. Zakaatul fitri. Ayyee, maalirraa kafalan shayini siif deebisa. Gaafii biraa ni qabdaa? Gaafii biraa kan hin qabu waa'ee fakkeenyaaf nyaata biyya kanaa foon jechuudha. Nyaata. Foon kana baay'inaan kaampaanii kanatti qalamaa kan istoora kanaa bitanii nyaachuun kun. Istoora kanaa bitanii nyaachuun akkamii? Jechuun fakkeenyaaf maqaa irra caalaan isaa kan inni qalamu meeshuma kanaanii akka fakkeenyaaf bismillaa malee jedhamuu qalamuu danda'a, maqaa wanta maqaa Rabbiitti jalqabe kun immoo qoon argamu biyya keenyaatti. Naam, naam. Barakallahu fiik. Kanaaf akkam goona? Ayyee, inshallah galatoom, shayini siif deebisa inshallah gaafii keelachuu. Ayyee, galatooma. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii ajnabiyyaa san nama jechuun wagartee akkamii? Ajnabii wanni jedhu kun amma fakkeenyaa fi bakkeen janaaza kaayan kun makaan muhaddad bakka kanatti firija keessa kaa'uun bakka hospitaalaa fa'aatti waan akkasii kaa'uun kuni gartee mukassas warra gartee waan saniin dhaabatuuf barbaachisaa yoo haalli mijaa'ee jedhe eegasii gartee janaaza gargar qabanii karaa dhiiraatiif karaa dubartii karaa waan janaazni qullaalleen taa'uun hin sattarama. Eegasii gartee bakka kana ka dubartiitiif ka dhiiraa gargar baasanii kaa'uun homaan qabu jecha yoo haalli waan akkasii tayyamu taate. Yoo haalli waan hin hayyamne taate gartee bakkuma jiru sanitti fayyadamanii gartee gara addaan siisanii kaa'uun homaan qabu. Waan kana gartee akkaataa wanni kun itti raawwatamu isaa qajeelatti illee irraa hin beeynu. Biyya keenya yoo namni du'u fuudhaniitu awwaalanii firiija Akkasuma yeroo kaayanii wanni san. firiija kaan hin jirtu. Bakka waan akkanaa kana ammoo haqiiqatan irraa beekuun isaa barbaachisa. Yeroo biraatiif gaafii kana agartee hubannaa isaa qajeelatti warra waan kana hojjetu irratti hospitaala keessatti illee maal akka godhan, waan akkamitti akka ta'u ilaaluun barbaachisa jedhee yaada. Baarakallahu fiik. Jazakumullah. Jazaa biraatiif inshallah ya ilaalee rabbi. Bal'inaan irratti dubbanna. Jazakumullah sheekuna, galatooma inshallah. Gaafiin obboleessa keenya bilbilaan bilbilee London irraa gaafate, yaani masjida tokkoon dhaqee afaan hin beeku, da'awwa jiranii yeroo bakka du'aa godhan aamiin waan kana aaminumaan ja'amoo mee akkamii bakka tan irratti ija inshallah? Yaani subhaanallah, masjida tokko dhaqee da'waa yoo dhageeffatee jedhe, afaan illee yoo beekuu baatee, waan du'aa'ii godhan, mallattoo du'aa'ii, mallattoo argitee achi keessa du'aa'iin jiru yoo namni argitee, waan namni fakkeenyaaf du'aa'ii godhan, nama eebbisan aamiin jedha namni agartee fedhe yoo ta'e, aamiiniin kun afaan mara keessattuu ni argama. Hatta warri afaan hin beekne illee aamiin jedha. Warri beekullee agartee amiinuu jedha. Yoo du'aa'ii godhan amiin jechuun homaan qabu, afaan illee yoo beekuu baate saniif homaa wanni badu wayiitu hin jiru. Yoo immoo yeroo khutbaa, yeroo agartee afaan godhan jiraate, khutbaa keessatti yeroo khutbaa amiin jechuu fi dubbachuun kun maal qaba waan jedhu keessatti laalchillee jiru. Walaa cadhisuutu irra afdala agartee yeroo san keessatti, yeroo khutbaa jiru, yoo imaamtichi amma "اللهم اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات" jedhee du'aa'ii yoo ka godhu taate, yeroo isaan agartee namni amiin jedha. Amiiniin tun agartee wayita imaamni amiin godhu ima jedha. Ummanni ammoo waan baratame yoo cadhisan irra gaarii, agartee dubbachuu baatanii garama keessatti yoo amiin jedhan irra barbaachisaadha. Ka ammoo wayita da'waa seenanii amiin jedhanii kun homaan qabu, afaanuma agartee yoo dhaga'ullee baate, waan biyyi godhu san amiin niyyama da'waatii yoo amiin jedhe wanni isarraa badu takka illee hin jirtu jecha agartee. Allahu alam. Afaan illee dhaga'uu nuu akkasuma turre. Gaafa biyya kana dhufne afaan namni afaan faranjiin dhaga'uu, afaan biraan dhaga'uu, afaan faransaan dhaga'uu, yoo waan biyyi qaaqu waan kana irraa hin beekanii, walaakin adaduma ooltee bultuun Sii gala. Wayitii du'aayii godhanillee barattaa inshaa Allah. Kanaafuu amiin jechuun homaan qabu jennaan. Jazakumullah Barakallahu khairan. fiik. Wayyaak. Yani waadii ifa baadha. Akkasuma obboleessa keenya kan Kuwait irraa bilbilee, yani biyya Kuwait biyya jirru kanatti jechuun gartee yeroo salaataa namni miila adda fageessa, ammoo biyya teenya namni miila walitti dhaabee salaata. Mee waan kun akkamii ifa nu baasaa jaa, jechuun namni gariin amantuma islaamaa ka qabu miila si jalaa oofa. رسول عليه الصلاة والسلام ويتدبت "لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين قلوبكم". Saffaa keessa akka wal qixxeessitan jedhee rasuulli warra saffaa balleessu dubbate. Gaafa tokko saffaa qajeelchee eega Allahu akbar jedhu dhiyaate, yoo as deebi'u nama tokko achi bahee arge, garaan isaa achi bahee hamba keessa yani achi bahee arge. Salfii keessa. Eegasii as deebi'ee soo كان كأنه يسوي agartee akka sommayyuutti wal qixxeessan rasuulli saffaa keenya sahaba yoo wasafan. Ammallee "ولا تدعوا الفرج للشيطان", hedduu keessanitti bantuun dhiisinaa shayxaanaaf. Rasuul shayxaanni as keessa seenaa jee. Shayxaanni maal asii godha akka namichi jedhe sana osoo hin ta'in, imaama biran dhaabatuu san shayxaanaaf hin dhiisinaa, saffaa keessan hin kutinaa. Yoo addaan saffaa ka kutan taate, saffaa namni gara gara dhaabatee hedduu tana cinnanni ka jirtu taate, "من قطع صفا قطعه الله". رسول عليه الصلاة والسلام nama saffaa kute rabbi isa haa kutu jedhe rahmata ofiirra. "من وصل صفا وصله الله". Nama saffaa walitti maxxansee dhaabate agartee القدم بالقدم يستوي الصف. استووا, rasuulli yeroo cufa agartee wal qixxaaya, wal qixxeeffadha. القدم بالقدم, الكتف الكتف بالكتف, ceekuu ceekutti maxxansa, luka lukatti maxxansa, akkasit dhaabadhaa jee agartee shayxaanaaf xurreen dhiisina. Shayxaanaaf xurreen dhiisinaa. Sheekha, itti deemnu biraa seena. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sautiin hin dhageemu inshallah. Ol kaasaa bilbil hin dhageemu bilbilli keessan. وعليكم السلام ورحمة الله. كم نجا جبت فيا؟ Nagee, waa xiqqo sautii waa xiqqo dhageenya inshallah. Mee inshallah numa itti fufeeyye. إن شاء الله يعني استراليا الراب البلاد. Naam, Austraaliyaa irraa. Gaafii qaba. Gaafiin tokko waan zakaatitti rarra'a. Naam. Zakaa fakkeenyaaf birrii qabdurraa yoo waggaa tokko guutuu taa'e irraa baafta. Naam. Bara tokko irraa baaftee, fakkeenyaaf qarshiin sun yookaan birriin sun ammallee achuma jiraatte, waggaa lammatallee ka birallee itti dhufe, qarshii san irraa hin baafta moo kama duraa sanitu birrii waan irraa baafte san irraa ga'a? Waadii inshallah. Islaamiti. Ifaadha, ifaadha yaa. Kalammataa mootu waan foon laalchisee, foon biyya keenyaa kan hin beektanii miti, halaala haraama isaa kun garii maashina qala. Naam. Kanaafuu Bitanii namni qale kun maashina jiranii waan qale hin beeknu halaala moo haraamummaa isaa footan namni nyaatu akkam jechaaf. Inshallah siif deebisna, gaafuma kana kana gaafatanii jiran ni jira. Inshallah itti aanaa siif deebisna sanis. Oh, maashaallah, galatoomaa, jazakallah khairan. Ayyee, wayyaak inshallah. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. Tanuma salfii sani jirra, salaataa san. Duuba salaataa suni saffaa ofii wal qixxeessuun barbaachisaadha. Nama saffaa kute Rabbiin isa haa kutu jedhanii abaarsatu itti jira. Namni ammoo beekuu dhabuudhaaf yoo ka saffaa addaan kutu taate hin ta'u. Saffaa addaan kutuun hin ta'u. Haga danda'ameen walitti dhiyaatanii qadama qadama jechuun akkanatti waliin maxxanfatanii, ceekuu ceekuu maxxanfatanii akkasitti salaatuun barbaachisaadha. Haa jecha agartee فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. Saffaan agartee salaanni ka guutamtuun eegasii agartee saffaan qajeeluu irraa. Saffaan ka qajeeltuun namni walitti yoo maxxanee dhaabate, faana ofii walitti maxxansee, luka ofii waliin maxxansee akkasii yoo dhaabate, salaanni saffaan isaa guutamti jecha. Kanaafuu hin ta'u. Wanni namni dalagu sun waan shari'aan alaati. Shari'aan waliin hin deemtu. Akki namni dalagaa sun akkuma fedhii isaati malee akka fedhii Rabbiitii fi fedhii rasuulaatii miti. Haga dandeettaniin walitti maxxanuu, wal bira dhaabattanii salaatuu irratti hojjadha, akkas godhaa isin hin jenna. Biyyoota Arabaa keessatti wanni akkasii ni argama. Uummanni Arabaa kun marti illee ilmi hin beekanii, qaayidaan isaanii argitee yoo silaa walitti maxxanuun rakkoo hiika fidu taate nurraan beeynu ofii wanni sun hin ta'u shari'atti jecha walumaa galatti. Jazakumullah sheekh. Wal keessa godhaa deemna, gaafii kan torbaanii kanarraa is waluma keessa godhaa deemna inshallah. Kana jaa gaafiin Tamaam Miftaaha Kuweet irraayi: sigaaraa kiisha kaayyatanii masjida dhufuun ji'a ija shari'aatiin akkamitti ilaalamaa jaa? I think gaafii kana irraa dubbannee irra natti fakkaate. Irratti hin beekne. Yaa, irraa dubbannee jirra. Sigaaraan agartee kiisii keessa yoo jiraate salaanni saniif hin baddu. Sigaaraa dhuguun haraama jennee dubbannee turre. San achumatti ilaaluu barbaachisaadha. Walaakin kiisii keessa jiraachuuf sababa saniin najisummaan agartee waan sanii hin jirtu. Ammoo salaanni illee saniif hin baddu. Salaanni sahiha. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله بالإسلام bilbiluu keetiif galatoom inshallah. Bakka irraa bilbiltee, maqaa keetii hojii. Siyaatiin irraa bilbilaani. Naam. Gaafiin an qabu, fulaa dalagaa gizee jirru namni gizee salaannu, amma akka jamaatti laa salaannu, namni gariin kophee baafata, namni gariin kophee hin baafatu. Naam. Nama imaamaa yoo inni kophee hin baafatiin itti hidhachuu hin danda'a, waliin salaatuu hin danda'a moo nama ammoo jamaana waliin jiru gariin kophee hin baafatu, ani hoo baafadhe miila walitti tuquu hin dandeenyu, wanni kun akkam jira osoo naa ibsanii barbaade. Gaariidha inshallah, shayni dhagee asii deebisa, baarakallah. Fitna bakka waan argatteertu. Inshallah, gaafii biraan jira? Kanuma, jazakumullahu khayran. Ya, barakallahu fiikum inshallah, galatooma. Yani sani jira sheekha, waa'ee sigaaraa masjida dhufuu san silaa. Suni sigaaraan dhuguun waan dhuguu irratti hin dubbannu, dubbannee jirrallee homaa waan shakkiin keessa hin jirtu. Ammoo kiisii keessa yoo jiraate, kiisii keessa isa qabatee salaatuu hin danda'a waan jedhu keessatti salaan saniif hin baddu. Salaan saniif hin baddu. Kana jawaabnee jirrallee, bakka sanitti hin deebi'anii san osoo laalanii gaarii, baarakallahu. Okay, akkasuma yoon aqdii yookaan nikaaha geessitu biyya teenya keessatti sheekonni wal falmanii lafzii qaraatii kana irratti himee kan zamana rasuulaa kamii mee akkamii waan kana naa himaa jaa. Dur sheekotiin ani hin dhaqqabne. Bilbila seenamaas, afwan, inshallah. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Barakallahu fiikum inshallah. OIT dawulu keessaniif galatooma. Maqaa keessanii, bakka irraa bilbiltanii hojii inshallah. Maqaan kiyya Nasraddin jedhama. Misoota irra. Naam, Nasraddiin. Gaafii amma waa'ee salaata gaafatame san irratti, salaata irratti likoolii hidhatanii salaatuun dirqama waan dirqama akkuma isaan salaata janaazaa, salaata janaazaa yeroo salaatani akkamitti salaatan? Likoolii hidhanii salaatan moo raasama raasaa dhaabanii salaan? Salaata janaazaa akkami salaatanii? Akkasiimi? Yaa, akkas. Ayyee, inshallah, dhagees. Baarakallah, yeesha inni siif deebisa inshallah. Gaafii biraa qabda? No, ammaaf hin qabu, biraa qabadha. Galatoma. Jazakumullah khairan. وإياكم إن شاء الله، بارك الله فيكم. نعم، aqdiin khaasan akkamii jechuun mee? Aqdii nikaa kana zabana rasuulaa amma namni waan irratti wal dhaban ka zabana durii akka dhageenye. Ankaxtuka, zawwajtuka, mallaktuka, waan akkana lafziin kanniin irrattiin wal dhaban jedhan. Atillee akkasi deeffachuu qabda yoo amma agartee abbaan nikaa si Akkas. Zawwajtuka mawliyati, am an ankaxat oh, ni zawwajtuka, amlaktuka, waan akkasiisan lafzii san hin deebisisin jedhaniiti warra kana si mormuu jira jedhan. Hin dhaqqabnellee, hin beekullee. Zamana keenya kana hidda guddaa afaan Oromootiin hidhamaayyuu nurraa hir'isanii xaaxammaa nu diqqaate. Amlaknaa kaha jeje, amlaknaa kaha yoo inni siin jedhe, qabiltu haalli itti deebiftu zawwajtuka, qabiltu zawaajaha wa nikaahaha wa haakaza wa jedhanii akkasittiin dubbitan oofan jedhan. Kuni wanni akkas godhanii fi sheeka kana wanni jiru namni kun nikaa hidhuu hin danda'u jechuu biyyatti ibsuu fi gizee biraa kaayida gooliin guddaan jiru san qofa malee amaamaa tuulataa namni gartee amaamaa godhataa akka malee gartee maybe namni kun haqiiqata amrittiin ilmiilee beekuu dhabuun ni mala. Yeroo san keessatti namni marti wal qixaa miti. Namni darajaa Rabbii wal caalchisee, walaqad faddalnaa ba'dakum alaa ba'di, waan mara keessattuu Rabbi wal caalchise. Nama kana ilmii keessatti illee namni wal caala, walaakin bakka nikaa kana wal jeeqan jiran sun amma hin jirtu. Lafziin nikahaa ka agartee Rasuulli gaafa agartee namicha sahaabticha itti heerumsiise, zawwajnaaka wamaa ma'aka min alqur'aan, sitti heerumsiifnee jirra waan qur'aana si waliin jiruuf agartee deemi jaartii allatii ja'at allatii wahabat nafsaha linnabii fuudhuuf wayta rasuulaaf kennitee wayta jette isiin rasuulli fuudhan barbaanne deemee sahaabtichi yoo isiniif hin ta'in na gurguraadhe, anaayyuu natti heerumsiisaa, gurguraa miti, natti heerumsiisaa jedhe. Duuba natti heerumsiisaa jennaaniin deemi waan mahrii fide waliin mahriin hin jiru. Akka durii kan amma namni horii argatu malee hin fuudhu, iskuula fixu malee hin fuudhu, iskuula fixu malee hin heerumu, hojii bareedduu qabaatu qaba. Yani Digrii. Condition hedduu si barbaachisa gartee waan hedduu, requirement hedduutu as jira. Fuudhuuf Oromummaan jecha. kan nu kunu bara waaqa requirements irraa barbaada. Yaa maal qaba gurbaan jedhan, akkam yoo ta'u malee gurbaan akkam Mana akkam qaba. Za kuni suni maal fuudha barbaadee jennaan maal fuudhuuf deemte, horii waan nikaa qabda hin qabu, maal gootu, deemee waa barbaade, gandarra deemee waa irraa fira birallee dhaqee homaa dhabee gad deebe. Maal ayata quraanaatiin nikaa siin hidhanii akkas ayata quraanaatiin hidhanii lafziin ka argame kan agartee zawwajnaa kaa jechuu kanatu argame, ma ma'aka min alqur'aan, amlaknaa kaa agartee ka jedheen argame. Sanii achittiin amma gartee afaan Arabaati zawwajtuun kun afaan Arabaati. Zawwajtuka mawliyatii aw zawwajtuka bintii, sitti heerumsiise. Zawwajtu jechuun sitti heerumsiise jecha afaan Arabaati. Mucattii tiyya sitti heerumsiise yookiin agartee mawliyaa tiyya agartee amrii kiyya jala jirtu sitti heerumsiise, waan walii galle kana irratti, alaa ma ittafaqna alayhi o alaa ma min almahri almadkuur, waan itti walii galle mahrii amma dubbatame kanaa waliin ragaa kanaa waliin sitti heerumsiise je'eetiin dubbata. Qabiltu tazwiijahaa lii, qabiltu tazwiijahaa lahu, yoo wakiila ka ta'ullee taate akkasittiin bifa kanaan deebisa. Kan arra ammaan tana abbaan gaduma dhufee afaanuma beeku kanaan hiikka afaan saniitiin mucaa maqaa waamee abboo fulaan jedhee maqaa isaa dha'ee mucattii tiyya ebeluun sitti heerumsiise, mahrii amma dubbanne, mahrii amma itti walii galle kanaa waliin nikaah si hidhe yoo jedhe yookiin sitti heerumsiise yoo jedheen, intaha al-amr fi basaa fi gaayati al-basaata iizittiin nagaan keessaa baha jecha gartee. Wanna afaan yoo afaan Arabaatiin dubbatan san namni as jiru kun marti afaan Arabaa hin beeku, hattaa ka fuudhu sunuu hin beeku waan jedhaniin, maal akka jedhaniin afaan Khutbaa wanni qaraansa. Khutbaa qara'uun sunna. Khutbaa qara'anii fi anna alhamdulillahi nahmadu wa nasta'iinu wa nastaghfiruhu kana qara'anii, ayata qur'aana irraa itti qara'anii, ayata sadiin, yaa ayyuhal ladhiina amanu ittaqullaha haqqa tuqaati wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun, achi boodaan afaan Oromootiin abbaan haa hidhu. Kanaafuu akkaataan itti hidhamuu qabu kana malee wanni agartee afaan san malee hin hidhinaa jedhee irraa dubbatu takkas hin jiru. Kanaaf agartee afaan amma nu agartee akka ummanni keenya hubatu, akka wanni sun isaanii galuuf afaan kanattiin khutbaa qaraanee fi abbaan mucattii afaan isaatiin nikaa mucaa fidha jecha agartee. Waan kanaafu lafzii kana malee ta'uu wanni jedhu waan hin jirreef jecha. Baarakallahu fiik. Waadii eegabaadha, galatoomaa sheekh. Kan ummanni oofu sun illee waan ummanni fiirra wal dhabu malee waan agartee kitaabaan dhufee kana malee kun hin ta'u, kana malee kun hin ta'u jedhee akkasii lafa kaa'ame wayiitu hin jiru. Masha Allah. Baarakallahu fiik. Waadii. Gaafiin biraa obboleessa keenya bilbila US irraa bilbilee inshallah gaafii lama gaafate. Yani yeroo Ramadaanaa booda zakaatul fixrii waan baasanii jira, waan kana maalirraa baasanii, waan akkamii mi'ifanaa galchaa jira. Sila zakaatul fixriin tuni Rasuulli alayhi salaatu wasalaam zakaatul fixriin wanni irraa baasu garbuurraa baasa, qamadirraa baasa, timirarraa baasa, aqiixarraa baasa, waan akkan aanan gogaa jedhaniin. Aqiixa jechuudha gartee zabiibarraa, waan namni nyaatu kanarraa baasan jecha, quuta waan nyaatan irraa baasan. Horii irraa hin baasan, maallaqa irraa baasan hin jiran. Garuu biyya kana keessattiin haga dhufne, haga biyya kana keessa warra US keessattan keessattu Midhaan yoo walii guurtee baaftee bakki fiddee namni itti kennitus hin jiru. Zuruufa kanaaf ulamaa'iin biyya kana jiran laalanii horii zakaatal fixrii walii guuranii bakka gartee warra huquuqaatti waan saniif barbaachisuuf kennan jecha. Kanaaf horii baasan jecha ammaan tanatti agartee horii uzriin agartee kun waan jiruuf jecha horii baasanii, horii baafnu kana keessatti nama tokkocharraa $10 baafna. Akkasittiin baasuu jirra. Nullee akkanumatti itti dhufne, gaafa dhufne kana nuufis agartee haaromma ta'ee midhaan baasuu beeyna malee garbuu maallaqa baasuu waan nurraan hin barataminiif, ammoo biyya kanatti haalli amma itti dalagaa jiru, uummanni biyya kana jiru, ulamaa inni dura biyya kana jiranillee, ulamaani keenya gurdaanis ka jedhaa jiran kanuma baasan malee, horii baasan malee, midhaan akka amma jennuu kana qamadii fi garbuu fi waan amma nyaatamu kana wanni baasan illee hin jiru. Kanuma baasaa jirra. Rabbi nurraa haa qeebalu jennee du'aayii kadhanna. Wanni biraa wanni siif hin jiru. Barakallahu fiik. Inshallah. Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Inshallah. Obboleessa Islaamaa, dhiyaadhu, OIT bilbiluu keetiif inshallah. Wala ye. Bakka irraa bilbiltee maqaa keessan hojii inshallah. Gaafii ishee ni dhaga'a, siif deebisa. Ay, Abdunaasir Jamaa. Dhuma lafaa tanarraayi. Naam, Abdunaasir. Namni tokko, namni Islaama ta'e tokko Ayyee. dhalaa kiristaana taate fuudhee wajjin jiraachuu ni danda'a yoo tokko jira. Naam. Haala akkamii jechuun, nikaa godhateeti moo osoo nikaa hin godhanne namni kun egaa intala tana wajjin jiraachuu danda'a? Naam. Gaafiin xiyyeetta lammataa immoo, hoggaanii fi bishaan tuujii daayinu takka moo swimming pool hogguu goonu Yaa. jechuun amma ijoolleen diaper fa'aa hojii ta'etti Naam. nuti amma hedduu bakki kun najisas kajoo jira, kan najisaa miti kajoo jira. Naam. Akkamii gawaan kana osoo qaama dhiqanneetuma salannamoo moo daayineetuma irraa baanetti najisa ni qabaa jechuuf adda baafadheeti kana. Galatoom inshallah. Gaaffii kan kee duraas re'isuun, namni islaama takka dubartii kiristaanaa takka fuudhee haala akkamii waliin jiraata jechuu keeti. Ee, jechuun kanuma. Ayyee, inshallah, waadiya shayini siif deebisa inshallah. Egaa jazakallah. وإياك، وعليكم السلام. نعم شيخ, akka tawaa'ee zakaa waan zakaatul fixrii san irraa baanee nyaata foonitti as deebina. Mee foon biyya kanaatitti inshallah. Yaani nama lama gaafatee, tokko waa'ee zakaatul maalii irraayis ka gaafate obboleessa keenya Awustiraaliyaa irraayis ni jira. Akkasumatti illee gaafuma wal fakkaatu kan foon kaampaanii qalamu kana irraayii, yaani obboleessa keenya akkasitti kan USA bilbileessanis, isaan lachuu bifuma takka wal fakkaata. Foon biyya kanaa kunoo akkuma beekamutti maashina bakka itti qalan maqaa rabbii irra dhaawanii qalanii istoora dhaynee bilan. Mee foon kun akkamii ja isaan lachuutu waama fooniiti. Waan godhamu dhugattiin nu amma foon istooraa binnu kun halaal miti jedhanii nu gurguranii akkasi bitannaa istoora kanarra. Haqiiqaa bakka inni itti du'u san dhaqnee hin laalle, ammoo warri itti du'aaru akkamitti akka ajjeesanii qalanii fidaalanillee nu hin galle. Wanta kana dhugattiin deebii qabatama qabu dhuga akkaataa horiin kun itti du'u, horiin kun duuti isaa tun sirrii miti, halaalaa mi jedhanii murtii kennuuf, du'a isaa san akkaataa dhugatti ogeeyyii waan san keessa jiranii fi akkaataa horiin sun itti du'u hubachuun, du'a isaa san hubachuun barbaachisa. Maaliif dabiihaa islaamaati qajeele moo hin qajeelle jechuu. Akka immoo istooraatitti nu istoora muslimtoota warra gabaa qaban halaal miti jedhanii nu gurguraananii bakka isaan fidanii hin beeknu. Halaal mitiin ka jiru eessaarraa akka dhufu nu amma isaan amanneetiin horii kana bitataarra jecha ka nyaataa jirru kana malee waan kana eessaa fiddan jennee jara gaafataan jiru. Waan kana insha Allahu ta'ala akka barbaachisuttiin qorannaan barbaachisu akka godhamu abdii akkasiitiin agartee gaafii kana irrattiin warroota hojii san hojjetan takkaa'uu kaampaanii sana iyyuu deemanii laaluun visit godhanii, yoo haalli mijaa'e, mee akkaataa horiin kun itti du'u, akkaataa itti qalamu, akkaataa warra achi keessa hojjetu kan kanneen qorachuun barbaachisa. Osoo deebii kanan kennine, ani yaadni kiyya insha Allah waan kana irrattiin gaafii barbaachisuu fi qorannaa barbaachisu illee irratti godheeti deebii kana deebisa jedhee yaada. وجزاكم الله خير جزاء. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله أختي في الله, dhiyaadhu إن شاء الله. OIT bilbiluu keetiif, bakka irraa bilbiltee maqaa keetii wajjin إن شاء الله. Kanaa raayin bilbilee Naam. gaafii qaba, bakka biyya baasii tokko ta'e Zakaatul fixrii biyyatti baasuun hin hin dandeenye. Asirraa biyyatti ergitee kafaluu. Yaa, amma fakkeenyaaf osoo haadha fi abbaan bira Ayyee, إن شاء الله shayni siif deebisa إن شاء الله. وإياك، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Inshallah daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Islaamii Television, inshallah warra ilaan gammaan hordofaa jirtaniif akkasumatti illee kallattiidhaan bilbilaa jirtan hundinuu, jazaakumullahu khayra jazaa, jazaa keessan jannatul firdoosin haa godhu. Warra amantii islaamaatis baratee itti dalagu, inshallah warra akkasumatti illee guyyaa qiyaamaa ma'an nabiyyiina wasiddiiqiina jannatul firdoosi keessa taa'u nu haa godhu, inshallah. Boqonnaa waa xiqqoon booda walitti deebina. Turtii gaarii. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Isa siif galu jira, nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa yaa qayaada namaa arku siif beekaadha. Ati si yaada koo, ani wallaalaadha, hunda sii gubbaadha. Mootii durii arraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. رسول الله. لا إله إلا الله محمد. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati siin qaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Rabbin uhaa qannu obbolummaa diini. Assalaamu alaykum. Qilleensumarraani gar tokko jirramu adda adda yaadaani meeqamii wal barree wal garra keeysaani. Wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira, nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa yaa qayaada namaa arku siif beekaadha. Ati si yaada koo, ani wallaalaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya, baga Rabbiin walitti nu deebisee. Sagantaan teenyaas gama xumuraa deemaa jirti. Daqiiqaa muraasa, daqiiqaa 30tu nu hafe. Inshallah warra daqiiqaa kana keessa barakaa kaayee fi fixatu Rabbiin inshallah nu haa godhu. Gaafii keessanis wal duraa duubaan deebisaa jirra. Inshallah fuulduratti yoo Rabbi fadhee sagantaanis dheeraachuu mala. Inshallah yoo Rabbi fadhee ammoo waliin wal biraa dhaabbannu, wal haa guddisnu, wal haa tumsinu inja inshallah. Bilbilaa seene. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Inshallah ukhtii fillah, bakka irraa bilbilteef inshallah maqaa keetii hojii gaafii shanii dhagaasiif deebisa, inshallah itti fufe. Maqaan kiyya Madiinaa Hussein jedhama. Naam. Washington DC irraa bilbila. Barakallahu fiik. Gaafii nan qabu gaafii lama. Naam. Inni tokkoffaan waqtii nursing home irratti yookaan dalagaa irratti yoo dhiira assist goonu Naam. isaan kana qaama isaanii jira, waan tokko tokko gargaarutu jira. Naam. Warra kana ni akkamitti isaan adda warra aldanidha warri kunneen. Naam. Yoo akkuma isin jedhee qaama isaanii ittirimu asitti isaan jira, kaasutu isaan jira, deebisutu isaan jira. Wanni kun maal fakkaata dubartii islaamaa takkaatni? Ayya. Inni lammaffaa immoo amma kan qabatee jiru yookaan isaan asitti bathroomii keessatti hinaasuufnaa akkas godhaa, akkas ta'aa, akkana ta'aa jechuun kun warra dhagahee miti gurraa namoota tokko tokko irra damuun qabu. Naam. Suuraan kana ni akkamitti ilaaltanii sun ta'e? Ayya, inshallah. Jazakallah. Inshallah yoo sagantaan irratti illee siin deebisne, inshallah guyyaa sabtii za'a 11 ganama sii deebine. Inshallah gaafii hedduutu asit dhiyaatee jira. Inshallah wal keessa godhaatuma, inshallah irra nu dabra, inshallah sagantaa yoo numattees. Ayyee, kaafayyaa ta'a. Wayyaaki, galatoom, inshallah. Assalaamu alaikum. Sheekha, gama gaafii tartiibaan deemnaa. Bilbila heddummaatee akka torbaan dabreetis inshallah fuulduratti deebina. Gaafii obboleessa keenya kan waa'ee zakkaa irraa gaafate kana, zakkaa gaafate jechuun yeroo amma takka horii tokko amma irra naannaawee irraa kafalee akkasumatti illee amata lammaffaatiis yoonii fi horiin san sanuma ta'ee. Bilbila seene maas. Assalaamu alaikum. Inshallah obboleessa islaamaa, dhiyaadhu. Inshallah waa itti bilbiluu keetiif gaafii kee itti fufi. Bakka irraa bilbiltee hojii maqaa kee jii. Sautii ni ciccita bilbillee, inshallah mee. Bilbilaan hin dhageenye inshallah, dhiifama, bilbila hin dhageenye. Itti deebisuu ni dandeessa, deebistee bilbiloo hin dhageenye. Afwan, yoo siin dhageenye inshallah gama sarara keenya Oromia Islamic Television Facebook irra dhayxee barruudhaan nuuf erguu ni dandeessa. Achiin akkasitti sheekaaf niin dubbisa inshallah. Jazakumullah. Sheekha, waa'ee zakaa sammee, waan zakaatul maalii kana mee haala akkamiin jechuun hanqamta horiin irra naanna'e, akkasumatti illee ammata bara lammaffaatti illee horii san irraa kaduraa san irraa baase kanaas akkamitti irraa baasaa jira? Zakaan حتى يحول عليها الحول, zakaa wayta baaftu dubbannee irraa siin dura baa waan zakaa kanallee dubbannee, waa'ee agartee horii yoo ta'e waa waggaa irratti, tijaaraa yoo ta'e waggaa irratti, akkasuma agartee maallaqa yoo ta'e waggaa irratti, waan ammoo lafa haamatan yookiin galfatan irratti yeroo haamatan baasan jennee dubbannee jira. Yoo ammootu zakaan kun eega baasee duraan namni fakkeenya $200 qaba yookiin diinaara 200 qaba haa jennu, $200 keessaa $5 yoo baasee, 2.5 akkasii yoo deeme, diinaara 200 keessaa shantu bayaa. Shanan kana yoo baasee osoo duniyaan biraa ittiin eda'amiin waggaan itti gahee, homaa zakaan irra hin jiru. Zakaa gadi jirti jecha nisaaba hin geenne, likkii irraa baasan hin geenne. Ammoo duniyaa hedduu qaba, duniyaa 10,000 qabaa jennu, 10,000 kana keessa Bilbila seenaa zakaa 10,000 deemna. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Dhiyaadha inshallah, waa itti bilbiluu waasan bakka irraa bilbilte maqaa kee ta'e inshallah itti dhufe. Bilbila hin dhaga'u ammallee, bilbila sa'u. Hin dhagahamu. Mee amma itti fufi inshallah. Ayyee inshallah, cite inshallah ayyee. Duuba agartee yoo horii guddaa ta'e, horiin kun nisaabni keessaa bahe kun isnaat horii diqqaa lafa jiru kana miti, horii guddaa keessaa bahee laaltee tilmaaman horii guddaa keessaa baaftee jecha 10,000 keessaa maybe dhibba hedduutu keessaa bahuu danda'a. Amma osoo horiin sun akkasumatti taa'u waggaan lammataa gahe. Waggaan sirra naanna'ee horii taan zakaa keessaa baaftee horii guddaa kanarraa baaftee, ammallee still horii kana badheen gaddaa keessaa baafte, yoo ati ilaalte horii kana ammallee zakaan keessa waggaa wayitara naannoo li'annahu bakka zakaan irra wajabu ol jira horiin kun. Kanaafuu horii kana keessa ammallee ilaaleetumaan haga gaafa horiin kun bakka zakaa irraa baasuun hin geenne gahutti, haga fedhe akkasuma yoo taa'e, waggaa shanis kudhanis haa ta'u, zakaa keessa akkasitti baasuu qaba jecha. Namni kun zakaa wayita baasu ka horii keessaa baasuuf kanaan baasa, horii ammoo waggaan irraa baasa, gaalallee akkasuma waggaan irraa baasa. Yoo gaala shanii gattee homaa irra hin jirre, kanas baaba zakaa keessatti bal'inaan irraa dubbatuun ni barbaachisa jecha insha Allah. Baaba kophaa barbaadde waa'een zakkaatunu. Daawwattoota keenya, insha Allahu ta'ala sagantaan guyyaa har'aa tuni jechuun gaaffii deebisaa za'a takkaaf cinaa deemtu har'arraa eegallee insha Allah guyyaa alhadaa hunda za'a akkanaatirraa ilaan qaza'aa 8 fi cinaa PM dhaatetti insha Allah waa'ee muhaadaraa, fakkeenyaaf waa'ee zakkaa jechuun maali mata duree kanarratti haasawni, akkasumatti illee salaanninoo maal jechuu, zakkaan maal jechuu, soomana jechuun maal jechuu, ilmaan akka itti guddisan, barnoota islaamaa akkamitti baratan jechuu kana, akkasitti barnoota adda addaatiin sheekkan isiniif dhiyeessinee waa'ee amantii teenyaati irratti waan rarra'u kana isinii goone jechuudha. Sagantaan teenya ta guyyaa jim'ataatis insha Allah za'a 7 hanqa za'a 8 dhaatitti insha Allah waa'ee akkamitti hawaasa jechuun tajaajila hawaasaatirraa insha Allah san namootan akka jechuun sagantaa adda addaa barnoota amantii islaamaa qaban, akkasumatti illee waa'ee ribaatillee maan taane warra baankii keessa hojjetu isiniif illee looyeraas akkasumatti illee gartee kana hunda insha Allah isin barsiifnu, akkasumatti illee namootan afaan Oromoo dubbatu barnoota afaan Oromootitti illee akkasumatti ijoollee biyya tanaa barsiisan sanillee finnee akkasi sagantaa kanarratti isinii goone jechuudha. Guyyaa sabtiidha ammoo insha Allah sagantaan guyyaa sabtiidha waa'uma fatwaa laalchiseeti gaafii deebisaati irratti rarra'a. Wajazaakumullah khair jazaa. Kana caalaa insha Allah weebsaayitii teenya Oromiyaa Islamic Television irra dhayxanii daawwachuu achirraan ni argattan. Akkasumatti illee miidiyaa kana namootan smartphone qabdan insha Allah OIT lakkoofsa 1 godhatanii download godhatanii live kallattiidhaan bakkuma jirtan marattu nu hordofuu ni dandeessan. Wajazaakumullahu khayral jazaa insha Allah ta'ala. Sheekha, gaafiin biraatis gaa insha Allah obboleessi keenya Siyaatil irraa bilbilee gaafatee, bakka dalagaatitti ani yeroo jamaa salaanu namni gariin kopheedhaan salaataa, gariin kophee ofirraa baasee salaataa, mee imaamni tokko jechuun kophee hojii salaate haala akkamiitti hojii itti hidhannee salaannamoo akkamii jaa jechuun yeroo salaataa kana miilli walitti maxxanu nama kophee qabu waan qabnu. Duuba wanti tuni waan biyya kana keessatti hedduu itti hojjetamtu keessaa isa tokko. Kophee keessa salaatuun homaan qabu. Kophee godhatanii salaatuun homaan qabu jecha agartee hin bakka صلوا في نعالكم. خالفوا اليهود والنصارى فإنهم لا يصلون في نعالهم جي رسول الله عليه الصلاة والسلام. صلاة يهودا في نصارى نكوب إيه كيست صلاة صلاة إساني كيست إسن أمو صلاة جرام فالله تعالى رسول. kophee keessa salaatuun homaan qabu jecha kophee rasuulillee keessa salaatee alayhi salaatu wassalaam gaafa isaanii kopheen salaatu jibriilitti dhufee kopheen tantee qazara qabdi jedheen xaharaan qabdu waa irra jettee hirtaaf irraa darbi jedheen akkasitti ofirraa baasee darbe rasuulli alayhi salaatu wassalaam kophee keessa salaatuun homaan qabu jecha yoo imaamni illee kophee godhatee namaan salaate saniif salaanni hin baddu itti hidhatanii salaatuun homa takka illee wanni balleessu hin jiru jecha ammoo baaba masiitii fi waaba kophee keessa salaatu akka walitti hin naqne jecha namni gizee garii kophee irra masahee salaatuu fi eegasii kophee godhatee salaatuun kophee keessa salaatuun waan gara garaati jechuu walitti akka hin seenne barbaanna. Sani takka ammoo namni saffaa wayita dhaabate haga danda'ameen kophee godhate godhachuu baate saffaa qajeelfachuun barbaachisa. Kuni kophee qabaa kun kopheen qabu wanni jedhu hin jiru wal biratti saffaan agartee haga danda'ameen walitti maxxananii dhaabachuun barbaachisaadha jecha agartee wayita kun illee baafate sabaa inni kophee baafatee firaachi saffaa gargar dhaabatuun hin taatu saffaa keessatti saffaa ofii wal qixxeeffatanii salaatuun barbaachisa jecha agartee walumaa galatti kophee keessa salaatuun numaan qabuu jennaan wallahu a'lam. Jazakumullahu khayr jazaa sheekhuna galatooma inshallah gaafiin biraatis waa'uma salaataa kana warra irraa obboleessa keenya Minnesota bilbileeti gaafatee Nasraddiin salaata kan yani salaata waajibaata salaata shanan miila waliif finnee luka waliif finnee salaanna mee waa'ee salaata janaazaa kana mee akkami salaatan salaata janaazaa kana akkamii jee salaata janaazaa akkitti salaatan salaata janaazaa rasuulli alayhi salaatu wasalaam tartiibni itti salaatan salaanni janaazaa tuni rukuu as hin qabdu sujuuda illee hin qabdu waa tokko hin qabdu wanni isiin dhaabatumatti dhumatti salaanni dhaabatumatti fixan walii gadi socho'uun hin jiru jecha wanni godhan takbiiraa qofa jira takbiiraa keessatti du'aayi jira qaraatii jira kanneen malee wanni godhan hin jirtu ammoo akki itti dhaabatan saffama galanii dhaabatan kanallee saffaa galanii tartiiba saffaa lama saffaa sadi saffaa haga gartee heddummeessuun akkasumatti sunna gartee saffaa janaaza irratti heddummeessuun yoo namni hedduu ta'e saffaa heddummeessanii akka saffaa 3 4 5 witrii akkasitti godhanii irra dhaabachuun homaa hin qabu jecha gartee garuu yoo luka waliin maxxansuu baatanillee saniif wanni baddu hin jirtu salaata gartee janaazaa keessatti luka waliin maxxansuun sharxii miti jecha yookiin saffaa qajeelfatee akka salaataa sanitti jechuu osoo hin taane saffaa saffamaan dhaabatanii walii gaddabsanii dhaabatanii saffaa galanii laayina galanii dhaabatan laayina tokkoffaa lammaffaa akkasittiin saffaa itti guutaa deemanii ammoo yoo lukti waliin maxxanuu baatte saniif salaanni janaazaa sun hin baddu wanni agartee sanirraa badu wayiitu hin jirtu jecha. Barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام أخو الكريم ديادو إن شاء الله أو تي بالبلوغ هاتف. كم نجي الحمد لله. جمالي جمال من راي. ما شاء الله يسر راي؟ من نعم أيه من بوليس الرا. جافين كلاني جافي تكني. اتفقوا جافي خلينا نجي شيء إن شاء الله. namni tokko fakkeenyaaf dubartii tokko yeroo fuudhu dubartii osoo gaa'ela raawwatiin dura fakkeenyaaf wajjin jiraate takka deebi'ee fuudhuu ni danda'ama malee fakkeenyaaf zinaa dalagee deebi'ee yoo fuudhe akkam fuudhi sun itti booda. Maqaan miidhamu moo asirratti? Namni tokko dubartii takka jechuun dubartii takka guutu telefoona qacarootti dhageemne. Dubartii dhalaa takka fakkeenyaaf osoo inni fi isaan godhatin biroo jiraatee itti booda isaa godhate kamiin isaan itti booda godhamu irratti rakkoon dhufe moo namni kun waan kana irratti shakkii. Namni tokko dubartii takka qunnamtii saalaa osoo nikaa waliin godhatin yoo eegas kan fuudhu ta'e akkamii jechuu feete? Ayyee inshallah isheenis deebisaa yaani gaafiilee kanaa hedduutu dabre inshallah sanillee dhaggeeffachuu dandeessaa daqiiqaa muraasaaf yoo fi sagantaan teenya dhumuu baattee isheenis deebisa inshallah yookaan guyyaa sabtiidha inshallah ganama za'a 11tti sheekha biraati wajjin hordofuu ni dandeessaa jazaakallah. Barakallahu fiik inshallah. Naam sheekh akkasii san irraa baane fakkaata. Wal keessa goona gaafiin biraa kana jaa Oromiyaan biyyootootii jaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu warahmatullaahi wabarakaatu. Warri osoo oofii waliif hin godhin yoo gargar fagaanne hoo mee maal akkamitti dhiifama wal gaafannaa jaa jechuun namni warri osoo dhiifama waliin godhin biyya addaa deeme. Wallaahi kun amriin kanaa ni jabaataa rabbitu beekaa wallahu a'lam. Namni yoo zulmee jedhe gartee zulmii agabbaan dhiisuun rabbi namaan dhiisu yoo danda'ame karaa danda'ameen karaa telefoonaa karaa adda addaatiin soqanii nama sanaaf gaafachuun barbaachisa. Yoo ammoo osoo agartee hin argin, osoo wal hin argin duniyaa tana addaan bahanii akhiratti taranillee amriin jaraa Rabbi bira jira. Wallahu aalam. Haga danda'ameen du'aayii walii kadhachuu, eegasii agartee gama ofiitii afwii godhuu, waan akkasii san agartee kanuma yoo godhe malee wanni biraa wanni inni godhuu danda'u hin jirtu. Badee kanatti namaan wal dhabee addaan deemanii wal hin agarre, haalli mijahaan jiru kana, umriin isaanii Rabbuma bira jira jecha. Haga danda'een du'aayii haa kadhatu nama sanii, eegasii agartee ammoo akkasittiin Rabbi guyyaa qiyaamaa amriin jara harka Rabbii jira jecha. Fedhe Rabbiin afwii irraa godhee eegasii duuba agartee irra dabruuf inni mala jecha. Jazaakumullah. Allahu a'lam. Gaafiin biraatis obboleessa keenya Abdunaasir, namni Islaama ta'e tokko dubartii kiristaana mee akkamitti, yaani gariin fuudhee fuudhuu ni danda'e, gariin fuudhuu hin danda'u jaa, akkamitti fuudhee waliin jiraachuu danda'a? Wallahi mas'alaan tun mas'alaa agartee mashaakila illee qaqqabdu keessaa isii takka. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ahla kitaabaa fuudhuu, ahla kitaabaa warra agartee zinaan dalayne, afiifaat agartee, walmuhsanaati walmuhsanaat min annisaa uhilla lakum وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنات غير مسافحات تزنان قونية ولا متخذات أخدان تأمل لي friend godhanne jee gartee ta shuruuxa qabdi sunuu iyyuu fuudhuuf jecha ta friend hin qabne, muhsanaata taate, afiifaata agartee zina irraa of eeydu taate ka fuudhuun hayyamame jecha. Ammoo faayidaan intala kiristaanaa yookiin ta amantii biraa qabdu fuudhutti cinqaan geesse maal? Inni zaman ammaa kana keessatti dubartiin Islaamaa mutaxajjibaat, mutacaffifaat, xaahiraat, dubartiin agartee qulqulluun xaaharaa qabdu hagami hagamtu lafa ciisa isiisan nama fuudhu dhabdee rakkatu ka jirtu, maaliif inni deemee ta agartee kiristaanaa fuudhuuf cinqama namni sun? Faayidaan inni fuudhuuf maali? Tokko haalli argitee tokkoffaa isii tan wayita fuudhe amantii isii kana agartee amantii isii kanarraa nagaa ta'ee ijoolleen isaa dhalattee ijoollee tana amantii irra guddisuun hin jabaata. Bifa san keessatti rakkoo akkanaa kanarraa nagaa bahuun waan hin amanamneef jecha yeroo ammaa kana keessatti fuudhummaanuu encourage nama godhuun barbaachisaa miti waan kana irratti. Warroota hagamtu nama hagam salaata dhiisee, nama hagamtu ammaan tana amantii Muslimaa tana ashuu jira. Ka dur ka Muslimaa ka dur salaatu ka dur agartee sababa agartee waan adda addaa amantii warra amantii biraa qabu fuudhuutiin rakkoo adda addaa keessa seene hedduu waan jiruuf jecha namni Muslima ta'e dubartii Muslimaa haa fuudhu ammaan tanatti. Yeroo ammaa tanatti, dura zamana durii fa'a argachuu dhaba fa'a dhabanii beeyta. Intala agartee fuudhuuf zamanni yookiin dubartiin akkasii baay'ee miti zamana san keessatti. Yeroo ammallee humni namaa hin jirtu, horii qabaattee agartee waan mahrii kennitee agartee cinqaa saniin akkasii fuudhuu waan hin dandeenyeef fa'a Rabbiin laaffiseef. Ammaan tana zuruufni akkasii waan hin jirreef jecha baay'ee yoo agartee ka fuudhullee taate, yoo ijoollee irraa horuu fa'a hin barbaanne, lammaffaa agartee diinii isii diinii kana irratti irraa amaana yoo qabaate, ani nan kafarsiiftu, gara diinii isii nan harkiftu, akkuma san isii tanayyuu gara Islaamaatti deebisee Islaama godha jechuu abdii akkasii yoo qabaate malee, oluma ka'ee kiristaana fuudhuu yookiin namarra amantii biraa qabu fuudhuun hin baqqaa jedhee intala takka fuudhuun isaatu ibraa keessa xiinxallaa keessa seene jecha, agartee xiinxallaa keessa seene. Kanaafuu eegumsa cibaa godhuu qaba warroonni waan kana godhe jecha. Namichi agartee ibaadaa ofii jala deemuu dhabuun ni mala, salaata dhiisutu mala, waan adda addaatu mala. Gaafa agartee mana keessatti haati mana keetii amantii biraa qabaattee ati amantii biraa qabaattee jette, amantii lamatu as jira, ilmaan tantee yoo dhufte hedduu tana keessatti garam akka deemtu harakkoo guddaa. Inni garan harkisa, inni isiin garan harkifti. Warra akkanaa kana gaafiin akkanaa hedduu karaa adda addaatiin nu dhufellee ni jira, ka ijoollee waliin rakkatan, ka gaafa inni garii sanbata masjida geessuuf deemu, ka ammoo haatillee fuutee gama churchiitiin deemuuf deemtu, rakkinni akkanaa kun hin hubata jecha. Kanaafuu namni Muslimaa eegumsa waan ilmaan ofii, mustaqbala isaa, ilmaan isaa diin irratti, amantii irratti siifachuu danda'u ilaallachuun isa barbaachisaadha jechuudhaan nasihaa goona agartee kana. Jazakumullah. Baay'ee agartee akkasuma waan itti Inshallah. cinqaman hin qabu jecha fuudhuu irratti. Yaa, Halaalallee yoo ta'e akkas. ammoo ammaan tanattiin fuudhaa jedhanii encourage godhuun hin baqa, namni martuu akkas godhuu danda'a wanni jedhamu condition kanneen Akkas. cufa ta'uu jechuun barbaachisa jecha. Wallahu a'lam. Jazakumullah. Gaaffii lammaffaa obboleessa keenya inshallah waa'ee bishaan bakka itti daakanii tanarraa, bishaan daakan kana bakka sanatti daa'ibara ijoollee ifirra fincaantee waan kana najisa najisa moo wanni kun akkamii? Bakka bishaan daayinu kanatti bishaan san akkamii? Bishaan aslitti bishaan kan najisaa'u yoo gosti bishaanii jijjiiramte qofa najisa jedhaniin. Dubbiin jabduun sani. Bishaan agartee hafuurri yoo jijjiirame, laalchatti yoo jijjiirame, dhandhammi yoo jijjiirame, kanaaf agartee gaafa san bishaan sun hukmiin isaa najisa ta'a. Ittiin dhiqachuun, ittiin agartee miiccachuun hin ta'u jecha. Maadaama bishaan kun oosaafni isaan jijjiiraminiin haa fincaan illee keessa bu'u, bishaan kun xahaaruma jedha. Hukmiin isaa xaahiruma jecha, agartee homaatu hin qabu. Saniif yoo nafaan illee dhiqate saniif hin najisaa'u. Ammoo qulqullinniif jecha agartee namni agartee qalbiin namaa akka toxiiba taatuuf bishaan qulqulluu yoo bishaan sanii dhiqatanii irraa ba'an, bishaan qulqulluu bakka inni jirutti Ofirraa dhiquun homaa badii hin qabu jecha garte. Ammoo bishaan najisaa miti. Bishaan najisaa miti, xahaara ittiin xaharachuu dandeenya, ittiin dhiqachuu dandeenya, ittiin waddaachuu dandeenya jecha. Maaliif? Awsaafni isaa sadii waan hin jijjiiraminiif jecha. Gaafa awsaafni sadii hin jijjiirame ammoo bishaan hin najisaa. Bishaan guddaan puulii keessa jiru kun ammoo ammaan tanatti fincaan ijoollee yoo keessa bu'ee, saniif jecha hafuurri isaallee hin jijjiiramu. Saniif jecha gartee ammoo tuyyuu hafuurri isaallee hin jijjiiramu, laalchi isaallee hin jijjiiramu, bishaan xaharaa irraa hin deemne jecha gartee, hukmii xaharaa qaba bishaan kun. Jazakumullah sheekh, inshallah sagantaan teenyallee raawwachaa jirti, inshallah waluma keessa goggoona inshallah. Gaafiin biraatis akkana ja'a, Saaraa Habiibtii ja'a: Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, an kaniin jiru biyya alaati, maallaqa ergu kanarraa yeroo yeroo maallaqa kana ergu kanarraa yeroo yeroo itti ida'a, akkamitti zakkaa irraa baasaa? Eessa ergiti maallaqa? Maallaqa maybe biyya ergiti faamiliidhaaf. Maal gooti baafte? Itti ideetiin itti idee irraa Hin ergaa. jiru. Maallaqa ergitee tare kalaaf sadaqattee tare, horiin isin irraa baaftu ka sadaqattee tare osoo hin ta'in, ka namaa kennitee tare osoo hin ta'in, horii qabdu ka lafa taa'u, ka osoo inni lafa taa'u zakaan itti gahe irraa zakaa baafti malee, horii namaa kennitee taree miti, horii nyaattee taree miti, kana horii uffattee uffataan bitattee miti ka ati zakaa irraa baaftu. Horii ati lafa kaayattee kaayattee osoo qabdu, haala aleeha alhawl, waggaan irratti naanna'ee irraa zakaa baafta jecha garte. Namni horii namaa ergine, horii agartee waggaa kana keessa argannee, cheek argannee, sharafannee, taan wayii nyaannee, taan agartee sadaqaa goonee, namaa erginee, biyya dabarsine, wanni zakaa irraa baafnu horii lafa keennee lafa jiru irraa zakaa baasuun barbaachisa jecha agartee. Zakaan kan irraa bahu kanarraa baasan, homaa homaa wanni irraa baaftu wayiitu hin jiru. Gaafiin seekaa Allahu lammaffaatiis akkana jaa: itti aansee dubartiin takka yoo haydiin isii ji'a 2 fi ji'a 3 walitti aansee itti fufe, mee akkamitti salaatuu dandeessi? Dubartiin heeydiin isii yoo agartee ji'a 1, ji'a 2, ji'a 3 irra kataa'u taate, heeydiin kun heeydii jedhamee hin waamamu, mustahaadaa jedhama, dhiiga agartee sababaa rakkoo addaatiin argame jecha. Hayni isiin laaluu qabdu, hayni isiin akka heeydiitti laaluu qabdu, aadaa durti deebitee ji'a irraa bulii hagam heeydiin kun narra tura waan jettu laaltee, ji'a irraa bulii 6 yookiin bulii 7 akkas eeggattee, san bira yoo dabrite ammoo qaama ofii dhiqattee tumaan wanni sun jiraate jiraachuu baatetti illee ima salaatti malee wanni salaata dhiiftuuf hin jirtu jecha agartee. Suni heeydi hin jedhamu, mustahaadaa jedhameetiin waamama jecha agartee. Wanni sun dhiiga agartee cirquun sheexaanni agartee hidda kana dhiitee, egasii qaamni sababa saniin dhiiga yaasaa jedhan Rasuulli alayhi salaam waan akkasiin keessatti. Kanaaf wanni isiin salaata dhiiftuuf hin jirtu. Yoo rakkiseellee ka jedhu taate, salaata lamaa walitti siisaa, zuurii fasrii walitti siisaa, magribaaf shaayii walitti siisaa, akkasitti agartee hedduu tanatti salaattee jecha waddaatteetumaan. Gaafiin biraatis obboleettii teenya "Please naa deebisaa" jettee torbaan kutee haasofte, inshallah isiifis ni deebisna. Obboleessa keenya, afwan, Muhammad Amin jaa, Kanaadaa irraa: namni tokko obboleettii muslimaa gaafiidha na gaafatee jee, nama muslimaati, obboleettii muslimaatiif abbaa manaa heerumtee eega amata 2 waliin jiraatan, abbaan manaa isiidha maraatee uffata darbee deeme. Isiin san booda deemtee heerumuudha barbaadde. Isiin tun nikaa yaala akkamiin firraa buuftii? Fakkeenyaaf maarii waan jiru hunda dhiifteetuma achitti isa naannoo sanii deemtee jirti. San booda nama hedduullee itti gaafattee, nikaan kee sirra hin jiru jedhani. Mee haala akkamiin nikaa kana firraa buuftee heerumuu dandeessi? Nikaa agartee fasii ofirraa goosifti deemtee. Nikaan nama kanaa ni jira moo hin jiru? Qaadii nikeen mata maraatuutiin osoo irraa hin buune, qaadii dhayxeetii mana qaadiititti agartee nikaa kana faskii ofirraa goosiftee, inni maraatee waan jiruuf, eegas achi bootaan iddaa ofirraa eeggattee achi boodaan heerumti deemte jecha gabaabdumatti. Wanni biraan jirtu, yoo silaa fayyuun isaa Rabbi kajeelchu taate badaduun barbaachisaadha. Yoo waan fayyamuun isaa hin kajeelamne taate, deemtee tumaan agartee mana qaadii dhayxee nikeenni qaadiin irraa faskii godha jecha agartee, irraa mulqa, eegas irraa hiika. Achi boodaan teettee nikaa ofii achi boodaan gara biraatitti nikaa hidhatte jecha abbaa barbaaddetti. Jazakumullah. Gaaffiin biraati sheekha, waa'ee hajjiiti. Fakkeenyaaf ani citizen hin qabu biyya kana biyya kana yaani Kanaadaa, Kanaadaati, yaani yaa waa'ee hajjiiti natti ulfaataa, akka biyya kanaatitti osoo citizen ta'anii deemanii irra caalaa jechuun waan kana. Waan kana irratti dubbannee jirra. Yoo citizen agartee yoo hin qabaatin dhaquun dokumentiin kun ka isa deemsisee hin galchine taate, haa dhiisu jennee, yoo ammoo bixaaqaa green cardiin deemanii dhaqanii deebi'uun ka isaa mijaa'u taate, haa dhaqu jenne. Yookiin citizen ta'uun sharxii miti. Namni hajjiin itti wajjabde hajjii daddafee godhuu qabamu tursiisee godhuu qaba keessatti. Osoon citizen ta'e, haadha kiyya duba waan kana osoon if hin deemin haadha tiyya geessuun hin danda'ayyee. Ka osoo hin deemin illee haadha geessu jenne. Namni hajjiin itti wajjabde agartee fardul cayni muqaddamun alaa birri lwaalidayni jennee dubbannee jirra. Ibaadaan sirratti dirqamaa ta'aynii kan keetii. Irra dirqama tola haadha abbaa irra isiitu dirqama dura agartee. Tola haadha abbaa oolurra isiitu dura durfama jecha. Hajjiin isarratti waajiba yoo danda'e waliin haa deemu jecha. Bilbila seenee deema. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah obboleessa Islaamaa dhiyaadhu sagantaan teenyaas daqiiqaa 3 hafe inshallah itti fufi gaafii keetii fi bakka irraa bilbilte inshallah. Bakki irraa bilbile Minnesotaadha. Naam. Gaafii nan qabu waan 401k jedhanii kanarraa. Naam khayri. 401k. Okay, 401k. Kan bakka dalagaatti nama irraa muranii waan jedhan kan. Taaksii dha jechuudha. Taaksii deduct warra taaksiiti. Taaksii miti 401k jedhanii kan taa'e. Kan waan deposit achi siidhisa retirementiidhaaf fuulduraaf. Waan kana akka heeraatti keessaa illee ilaalachuu hin dandeessu. Naam. Yoo baafatteen gartee penalty fi taaksii sirra ilaali. Naam. Amantiin Islaamaa kan akkamitti ilaalti? Zakkaa akkamitti kanarraa hafaluu dandeessu? Waan gaariidha inshallah. Gaafii akkanaatillee gaafataniituma dabartee jirti inshallah. Sagantaan teenya inshallah gaafii hedduutu hafe inshallah. Torbaan dhufuu za'a 11tti inshallah Sheekh Muhammad Hamidiin inshallah ganamallee akkasitti qaba. Akkasumatti illee Sheekh Bashiirillee inshallah za'a 11tti gaafii deebisaa qaba. San irratti siif deebisna inshallah barreesse jazaakumullah. Jazakumullah. Ayyee galatoomii. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sani waa'ee hajjii jechuun dura san irraa baane. Hajjii barbaachisaa sun amma dubbannee jirra illee barakallahu fiik irra deebinee. Naam, waa'ee gaafii keenya obboleessa keenya waa'ee minikaasanii waan wal fakkaatu osoo san hin ta'in dubartiin takka biyya tanarraa kophaa si hajjii deemuu ni dandeessa kan jiru tokko jira ammas. Deemnee dubbannee irra kanallee. Gaafii numa deddeebi'e. Akkasumatti obboleessa keenya kan bilbilaan bilbilee gaafatee dubartii takka qunnamtii saalaa waliin gootee nikaasan eegas godhachuudhaaf akkamii jaa inshallah sheekha daqiiqaa 2 qabna. Yaa tanallee irraa haasofnee jirra. Dubartiin takka gartee namni tokko zinaa dubartii takkatti godhee eegasii waliin hidhachuu hin danda'amu waan jedhu keessatti irra gartee fiiha mas'ala mas'ala fiiha khilaaf beeyna ahlil ilm. Iddoo tana keessatti qaaqa gurdatu jira gartee warroonni gariin isii masan iyyuun fuudhu isiitti deebi'ee fuudhuu hin danda'u warri jedhes nima jira. Ammoo dubbiin agartee karaa qulqullinnaan tawbaa nasiiha tawbatanii Rabbitti qulqullaa'anii isiin sunillee tawbaan isii qajeeltee innillee warra agartee lamuu zambii sanitti hin deebine ta'anii warri gariin tawbaan isaaniitu eessa argamte yoo waan san hin dhiisin jechuttiin farra fudhatee jira bakka sanii deebi'uu dhabu jedhe haalli dura irra turaniif haalli amma itti walitti deebi'aniin garagara ka duraanii sun zinaa walitti turanii amma immoo karaa agartee osoo isiin qulqullina qabdu karaa isiin ulfa ofirraa osoo hin qabne yoo ulfa ofirraa qabaatte ni keeni hin hidhamu iddoo tana keessatti yoo garaan isii qulqulluu hin ta'in ni keeni hin hidhamu ammoo yoo qulqullooftee nikaha agartee isii xaharaa qabdu nikaa ka hidhan taate yookiin isii deettee garaa qulqulluu osoo namichaa walitti hin deebiin nikee nika hidhan taate nikeen ima sabata jedhanii ulamaa'in dubbii tana agartee garasitti laalchisanii kanaafuu tawbaan isaanii sharxii gaariitti deebitee dhugatti yoo rabbitti deebitee tawbatte nikeen isaanii ima ta'a jedhanii wallahu a'lam walilmu indallahi haala kanniin eeggachuu barbaachisa warroonni wanni akkanaa irraa argaman akka gartee deebi'anii akkasumatti argitee ji'a 3 4 waliin taa'atuma gaafa kaanii as deebisaniituma sheekota waan manikaa hidhaa jedhan sun hin ta'u jecha qulqullina isii beekuun eegasii isiin garaa waa qabdu moo hin qabdu beekuun barbaachisa yoo osoo isaan akkasitti beekan osoo isii garaa waa qabdu beekan nikaa kahiisan ta'a nikeenni hin hidhamne warri sunis itti gaafatama ijoolleen sun aga jiruu isaanii zinaan jiraatan jecha nikeenni hin hidhamne kanaafuu eeggomsa cimaa godhuun barbaachisa jecha wallahu a'lam. Sheekuna sheekh keenya Sheekh Abdurrahim galatoomii jazaakumullah khayr Barakallahu fiika inshallah atis galatoomii jazakallahu khayran barakallahu fiika taqabbalallahu minna inshallah rabbi nurraa haa qeebalu eegasii khayrii cufa gartee waan nu jenne eegasii gartee idaa kaana hada sawaab فمن الله عز وجل وإن كان فيه الخطأ فمنا من الشيطان دوبا غرتي وان دوغون غوري شوف ربي نو حديثو وان أمويتك أجل غرتي فمن الله عز وجل كناف إن شاء الله وللمجتهدين غرتي نمني جهاد قول إيه غرتي كستين بحث قولون برباچي سادا كانوا جن بارك الله فيك أسرتي واي مسجد ونيتيس واي صدقة سنسمي إن شاء الله أتمان داوت والله صدقة كان كا إيوت تجرا حوازك إنك مسلم توتا إيوت تجرا يا مسلمة بيا مينيسوتا كيس جرتان كم مينيسوتا تيمتي مسلمين الدنيا جرتان حللو غرغارو دندتني يو جرات رغا ربي تتين اگرتي من بيا كين كان بيا مسلمة بيا كان كيس جيرو hojii gugurdaa hojii nama boonsu hojii babbareedduu hojjetee diinii kanaaf tattaaffii guddaa godhee jira akka argitan kanattiin bakka babbareedduu nu teennee har'aan tan irraa dubbannu kan ummata asitti dhufe kanatu agartee diinii nu isinitti dabarsuu jirru kan ummata kana tattaaffii godhee bakka kana argamsiise garuu hajaan teen hajaa gugurdatu jira Mannoonni isin agartan, masjidan isin agartan kun cufti isaanii deeyniin guutama. Garii isaa deeyniitu irra jira, gariin isaa haalli isaa, condition isaa agartee condition dadhabaa, ka rakkoon agartee adda addaa harkaa isaa qabdutu jira. Walumaa galattuu masjidni ummanni keenya qabu yeroo ammaa kana keessatti gargaarsa hawaasa muslimtootaa waan barbaaduuf jecha, guyyaawwan isaan tarreeffatan irratti haala dandeettaniin akka nu gargaartan maqaa Rabbii guddaatiin isin gaafanna. Kan agartee isinitti dabarsu jira. Warroonni nu daawwachaa jirtan, ka sagalee teenya dhageettan, garamiin isin gargaarra jedhaa nu gaafadhaati nu gargaara. Rabbiin isin haa gargaaru. Mana kana agartee akka bakka biraallee rakkoma kanaa jira. Masjiddan ummanni biyya kana jiru, keessattuu North America keessa warri jiran, Kanaadaa irraa jalqabee haga asiititti, bakka masjidaa kanatti maal goona, maal ta'uu qabna warri jedhan, akkasittiin tattaaffii godhu jiran. Rakkoon isaanii jirti. Haa ta'u, rakkoo tana gama gamaraan walitti birmannee wal irraa haa fuunu isaaniin jedha. Gartee yoo tokko chara ta'e ba'aa itti ta'a, yoo naannoo tokko ba'aa itti ta'a, yookiin ammoo gara garaa yoo darbanne, ammoo waan qabnu yoo walitti darbine, waan guddaa godhuu dandeenya. Kanuma isaanii dhaama jecha. Baarakallahu fiika. Wayyaakum. Daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Islamic Television, sagantaan teenya tan sa'aa takkaa fi cinaa armarratti raawwatte. Insha Allah irra deebi'ee, insha Allahu ta'ala, sagantaan fatwaa ulii arrarraa jalqabee guyyaa sabtiidha jirti. Insha Allah sa'a 11 hanga sa'a 12 cinaa PM dhaatitti. Insha Allah sagantaan guyyaa sab alhadaatillee ni jirti, sa'a 7 hanga sa'a 8 cinaa PM titti. Qophii adda addaa, sagantaa akka akkumaan isiniin jee isin beeysetti, waa'ee zakkaatis topic-aan dhufnee zakkaat irratti gaafii nu gaafachuu dandeessan. Waa'ee ribaatillee akkasuma dhufnee waa'ee ribaatirraa gaafachuu dandeessan. Sagantaa barnoota gosa gosaatiin isiniif dhiyeessina guyyaa alhadaa ararraa jalqabee. Akkasumatti illee beeksisa shayinii isiniif hime. Masjid Toofiqis March guyyaa 4, Masjid Bilaalis March guyyaa 18, akkasumatti illee Masjid Toohidis guyyaa March 25 isin afeeree jira. Kun hundinuu afeerraa. Namni islaamaa haqa walirraa qabaa. Yeroo wal afeere bakka afeerraa san dhaquudha. Waan munkarri keessan jiraanneen afeerraa islaamaa awwaachuudha. Awwaadhaa, mana Rabbii jaara, sadaqadhaa isinin jaa. Insha Allahu ta'ala sagantaan teenya tan guyyaa arraa anaa fi Sheekh Abdurrahim wajjin armarratti raawwatte. Rabbiin insha Allahu ta'ala guyyaa biraa nagayaan walitti nu haa deebisu. Turtu gaarii isinin jenna. Asirratti waan isin yaadachiisu fedhe, guyyaa jimmata dhufu insha Allahu ta'ala za'a 7 hanqa za'a 8titti, insha Allah, anaa fi akkasumatti illee Alii Muhammad obboleessa keenya waa'ee insurance makiinaadha yookaan makiina konkolaataatirraa haasofnaa. Guyyaa san nu hordofaa isinin jenna. Tanaafuu gaa asuma irratti raawwannaa. Wabillaahi toofiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagayaan oolaa, nagayaan bula. Hunda si gubbaadha, mootii durii arraa nu garsiisi karaa. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati siin qaadira. Waan beeynu daganne agabne, diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtara. Waan beeynu daganne agabne, diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtara. Rabbin uhaa kannu obbolummaa diini. Assalaamu alaykum. Qilleensumarraani gar tokko jirramu adda adda yaadaani, meeqamii wal barree wal garra keeysaani. Wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira, nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtara. Yaa qayaada namaa arku si beekaadha, nati si yaada koo ani wallaalaadha. Hunda si gubbaadha, mootii durii arraa nu garsiisi karaa.